Yooyyaa, akkam jirtu dhaggeeffattootaaf daawwattoota Arraata Biyyoolessa Oromiyaa? Yeroo ammaa keessummaa tokko qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Keessummaan keenya har'aa ajajaa olaanaa ABO Jaal Marroo Dirribaa Lammeessaati. Hayyeen Jaal Marroo, baga nagaan dhuftan. Hayyee Jaal Daandii, atis baga nagaan na eegde. Hayyee, egaa gaaffii maree keenyaaf ta'u tokko lamaan kaasaa waan Oromoof Oromiyaa, siyaasa Oromiyaa, Oromoon keessa jiru, akkasumas Afriikaa fi gaanfa Afriikaa impaayerittiin keessa jirturraa dhimma Oromoo wal qabsiisee yaada akka nuuf kennaniif gara isaaniitti deemnee qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Hanga xumura qophii keenyaatti nu waliin tura. Ani Daandii Elemooti. Hayyeen Jaal Marroo, mee haala amma keessa jirruun yeroo ammaatti qabsoon Oromoo ABO isin hooggantan gama siyaasaatiif waraanaatiin maalirra ga'ee jira? Hayyee, fayyaa ta'i Jaal Daandii. Egaa yeroo hedduu dhimmoota kanarratti si waliinis namoota biraa waliinis inuma haasaha. Qabsoon bilisummaa Oromoo sadarkaan inni amma irra gahee jiru firaa miti, diinillee ni beeka. Gama siyaasaatiinis, gama waraanaatiinis, gama dinagdeetiinis, aadaa, hawaasummaa sadarkaa silaa barbaadamu Oromoo gitu, Oromoof malu, sabni kun sabni guddaan gaanfa Afrikaa irratti akkasumas darbee addunyaa kanarratti seera mataasaa danda'e, heera mataasaa danda'e, sirna gadaa ittiin bulaa ture. Sabni guddichi hammana ga'u kun gaanfa Afrikaa kana keessatti silaa bakka isaaf malu akka isaaf malutti argachuu hin dandeenye. Kuni amma gaa yoo ilaalte Jaal Daandii, waggoota hedduu, jaarraan illee darbee gara jaarraa tokkoo walakkaatti iyyuu deemutti jirra. 1870moota keessaa kaasee egaa tokko jedhee Oromoon gaafa warra isa gabroomse jalatti kufee kaasee hanga ammaa qabsoomatti jira. Qabsoon dhaabbatee hin beeku. Umurii anaafsii amma bira geenye kanarratti, bakka amma nuti geenye kanarratti, qabsoo amma gaggeessaa jirru kanarrattis murtaa'ee hin beeku. Kanaan duras inuma ture. Addi Bilisummaa Oromoo ammoo 1970moota keessaa qabsoo bilisummaa Oromoo bara hedduu otoo jaarmiyaa xaliilawaa hin qabaatiin barattootaan, qonnaan bulaan, akkasumas hawaasa deemsa garaa garaa keessaa walitti dhufee roorroo ofirraa qolachuu, gabrummaa didachuu akkasittiin qabsaa'aa tureen adeemaa ture sana jaarmiyaa itti toshee itti iggiteessee haga deemsisuu gahuutti, achirraa kaasee immoo hanga har'aatti qabsoon Oromoo dhaabbatee hin beeku. Sadarkaa deemaa ture kana keessatti immoo bakka gahee qaba. Gahee ka'ee bakka itti deebi'e qaba. Injifannoo argate qaba. Kufaatii hamaan isa mudateeru jira. Kan keenyis egaa yeroon nuu heeyyamee, umuriin keenya waan sanaaf gahee, bakka dhufee nu harkatti higee akka humna bilisummaa Oromootti qabsoo bilisummaa Oromoo kana ofitti fudhannee deemsisuu jirru kana maalirra gahee yoo jettee, eessaa ka'ee isa jedhu beekuutu murteessaadha. Nuti qabsoo hin dhalchine, ni dhaalle. Addi Bilisummaa Oromoo akka jaarmiyaattis qabsoo Oromoo hin dhalchine, ni dhaale. Qabsoon Oromoo gabrummaatti kufuu Oromoo fi Oromiyaa irraati kaati. Umuriima gabrummaatti kufne sanatu umurii qabsoo keenyaati. Ammoo qabsoo ofitti fudhanne dhaalle kana akka dhaabaatti, akka jaarmiyaatti itichuu, waraana itti horuu, siyaasaan dabaaluu, isa kana bifa xaliilawaa ta'etti deebisee miseensa itti horatee ajaja itti godhee adeemsisuu malee Addi Bilisummaa Oromoo qabsoo bilisummaa Oromoo kana hin dhalchine, haga ammaa deemaatuma jira. Hanguma deemaa dhufee nu bira gahee kanaan dura egaa isa 1973 fi sana dura ture fincila qonnaan bulaa, jaarmiyaa kan akka Waldaa Maccaaf Tuulamaa kanneen dhiisnee isaatii asitti edda jaarmiyaa xaliilawaa godhatee, jaarmiyaa godhachuu qofaa iyyuu osoo hin taane, Oromoon kan inni cabe qawweetiin. Kan inni bilisa ba'uu danda'us qawweetiini. Kanaaf Addi Bilisummaa Oromoo jaarmiyaa qawween loluu danda'u, Oromoo immoo ilmaan isaa warra qawwee qabatee loluu danda'u itti gumaachuu edda tolfateeti asitti jiru yoo haasofne adeemsa hedduutu ture. Adeemsi kuni jalqabuma gaafa jalqabeeyyuu Oromoon ati Oromoo ati Oromoo jedhanii Oromummaa isaatuu biyya Oromiyaa qabda, afaan Oromoo dubbattaa, aadaa sirna gadaa qabdaa, hiree tokko waliin qabda, ati saba tokkichaa jechuunu qabsoo ture. Qabsoo akkasii keessatti warri kaan saboonni biroo keessumaa impaayeritti Itoophiyaa kana keessatti ollaa ta'anii cunqursaatu nurra jira, roorrootu nurra jira, bittaatu nurra jira, sana immoo falmachuudha qabnaa jedhan. Nuti garuu nama ta'uusaa, Oromoo ta'uusaa himuufuu isteeppii tokko duuba turre. Warri kaan humna taanee bakka nuu malu gahuuf, waan nuu malu argachuuf impaayerittii keessatti wal gurmeessinee waraana to'annee, waraana tolfannee gara dirreetti baanee cunqursaa ofirraa kaasnaa sabni isaanii tole jedheetu qabsootti seene. Addi Bilisummaa Oromoo isa kanaa yeroo sanatti akkaataa kanaan hin carroofne. Beekta yoo ta'e Oromoon gabrummaa ofitti fudhachuurra darbee maqaa lafa isaa jijjiireera, maqaa nama isaa jijjiireera, maqaa saba isaa jijjiireera, maqaa biyya isaa jijjiireera. Hanga anuu umurii koof umurii keetti qaqqabnetti illee Oromoon saba gaallaa, afaan gaallinyaa dubbatu, eelee gaallaa qabu, sirba gaallaa sirbu, biyya gaallaa qabu akkasitti ture kan inni ilaalamu. Oromoo saba Oromoo biyya Oromiyaa qabdu akkasittiin miti kan inni ilaalamaa ture. Bifa akkasiitiin saba ofii yaamee gabrummaa fudhatee yoo ilaalte baarzaafii Shaggar gamaa tokko muranii tokko baallaadha. Akkam bulte naan jedhii xeenaas xillinyiin beeku gaallaadha. Akka saba ofitti fudhateera jechuudha. Afaan gaallinyaa dubbata xeenaas xillinyiin beeku. Ani gaallaadha. Akkas jechaa ture Oromoon. Qabsoon keenyi addunyaa kanarratti qabsoo saboota gabrummaa jala turanii gabrummaa jalaa bahuuf gaggeessanii hundumaarraa adda. Hiriyyaas hin qabu. Akka dheerina isaattis akka baay'ina saba guddaa afaan tokko dubbatu, hiree tokko waliin qabu, biyya tokko waliin qabu, saba guddaa tokkotti hiriyyaa hin qabu. Sabni xiqqaan saba guddaa akkasii gabroomse addunyaa kanarratti lakkoofsaan baay'ee xiqqaa yookaan immoo baay'inni saba sanaa warra isa gabroomsetti walitti dhiyaata. Qabsoo akkasiitu gaggeeffame. Qabsoo akkasiitu jalqabame. Yeroo jalqabamutti isteeppii tokko duubatti hafee namummaa nama ta'uusaa, namaanuu walqixa ta'uusaa, uumaa waaqaa ta'uusaa hubachiisanii qabsoo eegaluunu abboota keenyatti ulfaataa ture. Hiriyyaan qabu kanaafuu. Qabsoon akkasiin jalqabame erga immoo hayyee nuti Oromoo biyya Oromiyaa qabna, gabrummaa jala immoo jirra jechuu fudhachuu hubachuu sana jalqabee adeemsi sun immoo akka adeemsa abaarama, akka adeemsa warra nu bitaa ture irratti warri nu bitaa ture immoo warra saboota bakka egaa beektaa filamnee dhufnee waaqatu nu muudee nuti waaqarraati ergamaa rabbiitii saba afaan hin qabne, aadaa hin qabne, biyya hin qabne, saba biyya isaa keessatti booddeetti hafummaatiin jiraatu isa akkasii waaqatu akka binnu nu ergee jedhanii warra dhufan akkasiitu. Maaliif afaan Amaaraatiin Samaay ayitaarasin nugus ayikassasim waan jedhu jira. Akkasittiin nu fudhachiisanii waan jiranii fi namummaa fudhannee kaanee Oromummaa fudhannee kaanee Oromummaan sun immoo rakkoo keessa jira. Rakkoo sana keessaa baasuu qabna jennee immoo gabrummaa keessaa ba'uuf yeroo deemnutti finciluun hin danda'amu. Akkuma samii qotuun nugusa himachuun hin danda'amu jedhamee qorqalbii sana fudhannee waan jirruu fi inni kun immoo isteeppii lammataa kan biraa ture. Finciluun ni danda'ama. Abbaa biyyummaa ofii mirkaneeffachuuf lolachuun ni danda'ama. Lafa jal'inni jirutti, lafa rakkinni jirutti, lafa roorroon jirutti, hanga gabrummaan jiru falmannaan ni jiraata. Inni kuni seera lafaa irrattis, seera waaqaa irrattis haqa jedhamee immoo uummata amansiisuun qabsoo biraa ture. Qabsoon Oromoo akkasitti erga deemee immoo ilmaan isaa immoo sodaa kanarraa bilisa bahanii, Oromoon ilmaan isaa sodaa kanarraa bilisa bahee qabsootti nama gumaachuu, maaliif nama qabaachuu si gaafata. Sammuutu yaada. Yaadatu bu'uureffama. Bu'uureffama yaadaa kanatu immoo hojiitti hiikama. Hojiitti kan hiiku immoo dhala namaati. Ilmaan isaa immoo itti kennu immoo Oromoon dhuguma biyya qabachuu ni danda'a. Oromoon dhuguma lolee injifachuu ni danda'a. Isa kana immoo sammuu Oromoo keessatti biqilchanii ilmaan isaa namaaf ergamuu osoo hin taane, namaaf loluu osoo hin taane, biyyuma isaa keessatti gabbaree jiraachuu osoo hin taane abbaa biyyaa ta'uu ni danda'a Oromoon. Isa jedhus fudhachiisuun immoo qabsoo biraa ture. Akkasittiin dhufeetu deemee yaadatta. Bara Dargii egaa isa dura qabsoon adda addaa ture, fincila adda addaa ture, Haayila Sillaaseen kufee Dargiin aangoorra ture, Dargii booddee ABO'n gara milkaa'ina biyyatti galu injifachuu argatee ture. Sadarkaan qabsoo adeeme. Achi keessatti waan baay'eetu ta'e. Injifannee hin guduunfanne, biyya keenya hin qabanne. Addi Bilisummaa Oromoo garuu summii yoomuu dhaloota keessaa buqqa'uu hin dandeenye, dhaloota gatiittiin isaa gabrummaa baachuu hin dandeenye, dhaloota waa baratee, biyya baratee, seenaa baratee, sabboonummaa baratee, Oromummaa baratee ni tura malee, ni bula malee biyya qabachuu danda'u. Ji'a xiqqoo tokko biyya keessa ture keessatti summii sana Oromoo keessa awwaale. Summii yeroon siin jedhu summii hamaa osoo hin taane summii positive ta'e. Summii dhaloota gatiittiin isaa yookaan dugdi isaa gugguufee gabrummaa baachuu hin dandeenyeeti tolche. Yeroo sana abbootiin keenya maaliif biyya qabachuu dadhabanii? Maaliif hin milkoofne? Haalli yerichaa akkam ture? Maaltu dagatame? Eessatti mucucaanne? Eessatti kufne? Inni immoo seenaa biraati ta'a. Amma isa keessan seennu, hedduurraa haasa'amee darbeera. Sababoota hedduu tarreessuu dandeessa. Amma sana bira darbamee qabsoon sadarkaa biraa bara EPRDF aangoorra turetti qabsoo baay'ee ulfaataa warri dhufee Oromiyaa qabate warruma Oromiyaa gadhiisee bahe Adda Bilisummaa Oromoo waliin hiriyya. Waan waliin beekan waliin beekan. Waan ABO'n beeku TPLF beeka. Baay'ee qabsoo ulfaataa Oromiyaa keessatti dhimma Oromoo isa duriiyyuu caalaa dubbachuun rakkoo hamaa keessaa bahuu hin dandeenyetti nama galche qabsoo akkasii gaggeesse Addi Bilisummaa Oromoo. Waan awwaalee bahe sana laphee uummata Oromoo keessaa qaba. Ammoo haa ta'u cinaachatti wayitu dhalate. Wanti cinaachatti dhalate Addi Bilisummaa Oromoo yoomuu qabsoo bilisummaa Oromoo dhaaba hin sharafne waan ta'eef, uummati Oromoos dhaaba kana beeka waan ta'eef, dhaaba kana wanti hadheessu, wanti xureessu, wanti Oromiyaa keessatti burjaajii uumu, Oromiyaa biyya qabachuu barbaadan sana, biyya egaa waliin beeknu, dachee taadhii, irri magariisa, midhaanii, jalli bishaanii, biyya albuudaa, biyya loonii, biyya midhaanii sana, biyya akkasii kana salphaatti qabachuun hin danda'amu waan ta'eef, wanti ABO fakkaatu, afaan Oromoo dubbatu, aadaa Oromoo beeku, seenaa Oromoo beeku, paartii ta'ee kan Addi Bilisummaa Oromoo mirga hiree murteeffannaa saba Oromoo akka hin sharafne warri beeku. Ejjennaasaa gaafa waliin wal argee beeku baatirii fidatee waliin seene. Dukkana keessa dabarta yoo ta'e dirqama. Ejji kee lafa arguuf waa ibsachuun dirqama. Saree abbaan akka gaariitti guddifate qe'ee akka gaariitti eegdu bira darbuuf ulee qabachuun si barbaachisa. Ulee sana waan ta'uu danda'u Oromiyaallee Oromoollee burjaajessuu wanti danda'u dhaaboleen ka Oromoofis kaaniifis qophaa'an PDO'tatu qophaa'ee ture. Waliin seename qabsoo hamtuu baay'ee ulfaataa ta'e maatiin hedduun akka maatii qofaatti akka sabaatti illee Oromoon goota ta'ee waliin dhaabbate waan kana falmate sabni baay'ee lakkoofsa isaa dachaa meeqa hir'uu yeroo isa gabroomsu waliin dhaabbatee kana ofirraa kaasuu dadhabuutiin bara 25 sanaa ol akka turu humni kun waliin seene qabsoomarra turame yeroosis qabsoon bifa qaba, sadarkaa qaba. Inni kuni dhaloonni gatiittiin isaa gabrummaa baachuu hin dandeenye Oromiyaa keessatti dhalate. Addi bilisummaa Oromoo rakkoo hamaa keessa yeroo seene harki dabaree wal dhiqa. Addi bilisummaa Oromoo dhaloota kana eenyummaa, Oromummaa, sabboonummaa dabarsiise. Dhaloonni kun immoo adda bilisummaa Oromoo isa kaleessa haala hamtuu keessatti dhiibamee qabsoo dhiisee bahe harka duwwaa loleetu biyyatti deebise. Harki dabaree wal dhiqe. ABO'n Oromummaa eenyummaadha nu barsiise. Seenaa gabrummaa keessa jirruuti nu barsiise. Bilisummaan namummaa akka nu barsiisu nu barbaachisu nu barsiise. Kana barreetu ABO immoo kana nu barsiisee ka'ee silaa ilmaan isaa kumni kitil gammoojjii fi baddaatti lafeen isii harca'ee allaattiin waraabessi bineensi soorate sana bu'aa sana gadi dhaabee iggitii itti godhee hin xumuriin hafe sana nuti ammoo deebinee dhaloonni harki dabaree wal dhiqee warri sun jaarroleen sun warri kana nu barsiise inni itti wareegames inni lubbuun jirus inni karaarraa maqes inni karaarra jirus hundumti isaayyuu gatii sana galata sana dhaloota nu dhalchan sana ilmaan itti nu guddisan sana deebisneetu bakkatti finne. Yeroo bakkatti dhufu wanti harka duwwaa fincilee adda bilisummaa Oromoo deebisee guca sana qabsiise waraana bilisummaa Oromoollee gammoojjii baddaa keessatti wareegama kaffalee haatiif abbaa isaallee eessatti akka wareegame hin beekne deebisee ifa baase dhaloonni qubee jennu sun kan qubee ABO'n barsiisee sun harka duwwaadha humna mootummaa abbaa irree addunyaan kun hiriyyoonfachuuf bara baay'ee qabeenya baay'ee dinagdee baay'ee gargaarsa baay'ee itti dhangalaasanii hiriyyoonfatanii isaaniif ergamaa ture bu'aa isaanii tiksaa ture meeshaa hanga barbaadu hidhatee ture sanadha saaxile sanadha injifate. Injifatee maaltu ta'e? Injifatee wanti ta'e wannuma waliin beeknu. Oromoo yeroo hedduu waan deemee deemee guduunfachuu dadhabu keessaa tokko ni iyyina, ni duuna, ni ajjeesna, ni sirbina, ni dhiichisna. Gara dhumaa gahee guduunfuu dadhabna. Waliin dhageenya, waliin abboomamu, waliin bulla. Bakka sana gahuufi ilmaan xiqqoo, ijoollee lakkoofsaan xiqqoo goota gabbaruu si gaafata. Gaafa bakka sana geessee dukkana saaquu jalqabdu baay'eetu itti nam'a. Humni baay'een itti nam'u suni hadhaan argine. Godaannisa baay'ee ofirraa hin qabu. Kanaafuu waan ati keessa dabarte hin beeku. Laaffiseet ilaala. Yeroo laaffisee ilaalu ni sharafa. Yeroo sharafamu bo'oo tokkicha silaa wal taatee keessa waliin dhangala'uu qabdu keessaati bo'oo hambiraa baasee baha. Sanuu akka saba Oromoo gabrummaan bara hedduu kan irra ture. Gabrummaa baay'ee beekta waggaa har'aa dhibbaaf meeqa irra jira. Gabrummaa akkasii keessatti muka jigutti egaa qottoon baay'ata. Muka guddaa qoreen baay'een itti marsee jiru akka salphaatti hin muratu namni. Abbaa humna qabu mura malee. Muka garuu gudeesha jigee qoreen itti hin jirree. Jaartiinis, jaarsis, dargaggeessis, ka humna qabus, ka humna hin qabnes itti bu'a. Qottoon itti gama. Sabni Oromoo akka muka jigee ciisu sanaati abbaan qabu. Akka salphaatti namni gara barbaadetti akka barbaadetti isa jaarratee qoqqoodee qabsoo akkasii kana keessatti gaggeessutu hin ulfaata. Ulfaatin akkasii keessatti mataa Oromoo walitti qabdee waan inni barbaadu tokkittii qofa jala hiriirsuu dandeettii addaati nama gaafata. Haala akkasii keessatti qabsoon qeerroo fi qarree yeroo sanaa nama hedduu harka bu'e. Muuxannoon qabsaahanii gara aangoo barcuma siyaasaa saba ofii aangessuutti deemuu yeroo hedduu nu harkaa bahe bifa kanaan. Akkaataa kanaan qabsoon sun nu harkaa bahe. Qabsoon nu harkaa bahe sun haa nu harkaa bahuyyuu malee qabsoo ati siyaasaa fi dinagdee waraana walumaa gala ABO'n sadarkaan inni ammarra jiru gaafattu akkaataa kanaan deemee dhufe kufuu keenyaaf nu harkaa bahuusaa qofa osoo hin taane maaliif kufnee eessatti mucucaanne bakkatti mucucaanne dhaloota baretu qabsoo harkaa qaba har'a. Dhaloonni qabsoo akkasii harkaa qabu kun qabsoo tokko haala kamuu keessatti siyaasa kamuu, xaxaa kamuu, shira kamuu, olola kamuu keessatti jilbeenfachuu dhaloota danda'u miti. Lammata, qabsoo bilisummaa Oroomoo kaleessa Elemoonfaa qawwee barbaacha galaanarra deemanii biyya hambaa eessa naannahanii tokko jedhanii jalqaban sana akeeka sana hin sharafu. Dhaloota qabsoo Oromoo hin sharafne, dhaloota siyaasa kamuu keessatti xaxaa kamuu keessatti hin goyoomfamne, hin jilbeenfanne akkasiitu qabsoo kana harkaa qaba. Sadarkaan inni irra jiru sadarkaa meeshaa qabaachuu yookaan humna waraanaa lakkoofsi isaa guddaa ta'e itti hirmaachisuu osoo hin taane sadarkaa Oromoon waan barbaadu kan yoomuyyuu caalaa beekee ilmaan isaallee itti gabbaree itti gabbaruu qofaa miti. Waliin lubbuu dhabe akkasii mitiiree battala qabatee nu biraa hiriiree lola. Harka duwwaa dibbeessa rasaasaa kamuu keessa dhufee si bukkee ciisee madoo baasee baha. Kaleessa kun hin jiru. Gurra qabatee sitti iyya. Oromummaatiin of hin yaamu. Gara kibbaan ture. Boorana keessaa Gujiitti yoo baate ani gurraachi Gujii Girjaa Oromoo eessatti sii beekaa jedha. Yoo gara Booranaatti gad buute ani Booranaa Sidaama kana eessattan sii beekaa jedha. Yoo gara Arsii deemte akkas ture. Qabsoo bilisummaa Oromoo kana doomsuu qofaa osoo hin taane Oromummaa doomsuu irraa kan ka'e kutaa biyyaa bulchiinsaaf ta'u gibira funaannachuuf ta'u warri nu gabroomse kukkutee nuu kenneen of yaamuutu irra nutti salphata ture. Har'a garuu Oromummaan samii kanaa gaditti gaaddisni ishee samii kana. Oromummaan dachee kanarratti ejjeti miilla keenyaa kaabaa kibba bahaa dhiyatti iskuweer kiiloomeetirii 600,000 fi sanaa olii irratti lafti inni nuti itti dhiphisnee wal yaamnu hin jirtu jechuudha. Anaaf si bakka kana jirra. Waraanni Bilisummaa Oromoo guutuu Oromiyaa kana keessatti akkasuma bakka jiraachuu qabu jira. Wallagga waan ta'eef Wallagga keessa jira miti, Jimma waan ta'eef Jimma keessa jira miti, Arsii waan ta'eef Arsii keessa jira miti, Boorana waan ta'eef Boorana keessa jira miti, Harargee waan ta'eef Harargee keessa jira miti, akkasuma kutaalee Oromiyaa kaanis. Bakka dirqamni qabsoo isa gaafattuu fi bakka itti yoo dhiigni koo cobe cobni dhiiga koo Oromiyaa bilisa baasuu keessatti saba Oromoo gara rarraga bilisummaatti tarkaanfii tokkollee butuuf mala jedhutti dhiiguutti jira. Sadarkaa kanarra gahe Oromoon. Sadarkaa kanarra gahuuf waanan amma siin jedhe tartiiban amma siin jedhe keessa darbe. Kanaafuu amma nuti qabsoo bilisummaa Oromoo kana bakka inni duuba deebi'uu hin dandeenye, bakka inni jilbeeffachuu hin dandeenye, bakka inni dacha'uu hin dandeenyeen geenyeerra. Kanaan gahuuf warri kaleessaa. Dhiiga isaanii walakkaa xoofootti cobsan. Hireen ammoo isaaniif hayyamuu didee dhiiga walakkaan hafe osoo hin guutiin hafan, carraa kana immoo dabarsanii nutti kennanii wareegaman. Carraa isaan dabarsanii nutti kennanii wareegamanii ofii hiree itti dhabanii dhiiga isa walakkaan hafe sana guunneetu dirbaba irraa, dirbaba beektaa Jaal Daandii? Hin guunne, afaanirra jira, guutuuf immoo karaa qabatee jira. Sadarkaan qabsoo bilisummaa Oromoo, Adda Bilisummaa Oromoo, Waraana Bilisummaa Oromoon hoogganamu waancaa yookaan xoofoo walakkaan guutamee nutti kenname dirba barraan gahee xiqqoo tokko bakka silaa guutee yoo itti dhiigde malee biyyi takkaa takkaa tola namatti kennamee beeku hin jiru. Itti dhiiguun dirqama. Itti dhiigaa jirra, itti dhiignee finnee walakkaa hir'uu sana afaan biraan geenyeerra. Achi jira qabsoon bilisummaa Oromoo amma. Siyaasaanis, dinagdeenis, hawaasummaanis, waraanaanis. Kana gochuufoo eenyuunuu hin gargaarsifanne, eenyu biraayyuu gargaarsa hin barbaanne, qabsoo ofitti hirkannoo sabni Oromoo gumbii isaa, kiisii isaa onsee qullaa godhee ilmaan isaa hagabsee qabsoon kun hegeree kiyya, boruu kiyya, roorroon amma keessa jiru keessaa na baasa, rakkoon amma jiru keessaa ifatti na baasa jedhee itti of kitime. Qabsoo of gargaarsa ofitti hirkannoo akkasiitiin keessumaa waggaa 5 hanga amma jirrutti kan yeroo kamuu caalaa koddaan baannu, eeleen baannu, Oromootu bakka kana qaawwa kana guute. Bosonan teenyu riphee lolaa, seera riphee lolaa faana balleessinee aara balleessinee miti, dachee bal'aa Oromiyaa keessatti magaala keessa jiraanneetu lolaa jirra sadarkaa kanarra dhagahe. Gammoojjii keessaa baheera, baadiyaa keessaa baheera, magaalota seeneera, bakka handhuura gabrummaan lafa itti qabattee nu ciniinte sana gara buqqisuutti yeroo deemurra gaheera. Inni kun immoo firri akka firaatti beeka, diinni akka diinaatti ni hubata. Ayyee, yaada bal'aa nuu kaastanii galatooma. Itti aansuun ammas gaaffilee dhuma maree keenyaaf ta'u kan biraatti ceena. Bara 2021 seensaa Amajjii 1 fi akkasumas eebbaa miseensota Waraana Bilisummaa Oromoo haarawaa irratti Waraanni Bilisummaa Oromoo karra Finfinneen qabdu shanan irraa loluu eegaleera. Sanaan immoo milkoominni akka itti fufu kaastanii turtanii, sanaan wal qabatee dhuguma Waraanni Bilisummaa Oromoo aanaalee keessaas diina buqqisee ture. Ammas haaromsi geggeeffamee Waraanni Bilisummaa Oromoo godinaalee akkasumas dhiyeenyuma kanarraa aanaalee tokko tokko buqqisuu eegalee diinallee yeroo dudduubatti deebisaa jirutu jira. Duula waraanaa amma geggeessaa jirtaniin kaayyoo qabattanii jirtan milkeessaa jira adeemsi kun? Karra Finfinnee shanan qabannee loluuni har'ayyuu miti kan jalqabe. Jaallan Waraana Bilisummaa Oromoo kan isaan jiran hedduun isaanii naannoo Finfinnee irratti hanga sadarkaa godina addaa seenanii loluutti. Giddu galeessa yoo ilaalte Jaal Sanyiitu jira. Jaal Sanyiin kallattii daandii guddichaa Wallaggarraa bahee gara Finfinnee seenu bitaa isaarraan Jaal Abdiin kallattii Sulultaatiin dhufee seenu, mirga isaatiin kallattii Walisoorraan bahee seenur Jaal Abbaa Seenaa karra Finfinnee lolaa jiraachuun har'a hin jalqabne. Gara waggaa 3 fi sanaa olii ta'eera. Erga mul'atee bakka sana waraanni jiraachuun, bakka sanatti bu'uureffamuun, yeroo fi haala aanjawaa eeggachaa turuun sanaa oliyyuu. Mul'atee lolaa jalqabuun waggaa 3 fi sanaa asi. Milkeessaa jirtuu, wal'aansootti jirra. Wal'aansoon takka hin kuffistaa, takka hin kuftaa, wal'aansoo wal qabdee jirtu keessatti immoo wal dirmammeessuutu jira. Wal moccoruutu jira. Warri biyya keenya harkaa qabu warra akka qoosaatti argate miti. Mala maltee, shira hedduu, xaxaa baay'ee godheetu bakka kana gahe. Akka qoosaattis bakka kanaan hin ka'u. Inni gammoojjiitti lolaa turre hafeera amma. Inni baadiyaa keessatti lolaa jirrus hafeera. Magaalota keessatti lolaa jirra. Step iin kun deemee dhufee bakka amma gahu kana gaheera. Amma gammoojjiirraa baadiyaa, baadiyaarraa magaalatti baanaa osoo hin taane, magaalarraa handhuura sana qabachuutti deemnaadha sagantaan keenya. Achi dhagaheera. Handhuura sanatti deemuutiin booddee bilisummaa arguu yookaan itti wareegamuu qofa sadarkaan itti aanee jiru. Bilisummaa arguu, fiduu yookaan itti wareegamuu. Step iin sana darbu hin jiru. Isa xumuraatii jechuudha. Step ii akkasii kana keessatti, adeemsa akkasii keessatti, takkaa buqqisnee qabachuu, takkaa gadhiisnee bahuu, sun seeruma riphee lolaati. Nama beekuuf ni gala, nama hin beekneef immoo yoo ibsiteefiitu hin galu. Bakka akkas deemnu kana keessatti immoo wanti harca'aan tokko tokko jira. Wanti waliin dhoksine. Qabsoon keenya baadiyaa bosona hamaa gammoojjii baay'ee fagoo keessa miti kan inni jiru. Hawaasa keessa oollamtiire. Amma eessa jirra? Hawaasa keessadha jirra. Lafa qonnaa Oromoo irradha jirra. Waliinidha oolla. Waan goonu hundumaa ni arga uummati keenya. Sana sobuun hin danda'amu. Wal harcaasuun sun immoo eessaa dhufee? Wal harcaasuu qabsoo kaleessa warri gaggeesse hanga danda'e dhiibeera. Qabsoo hanga danda'e dhiibe kana galmaan ga'uu bira gaheetu mucucaate. Mucucaate jennaan lafatti hin kufne, harka dhalootaa irratti kufe. Qabsoo harka dhalootaa irratti kuffise kana taa'eetu silaa, wanti ani kaleessa itti dadhabe tokkoyyuu hin banne, lafa hin buune, lafeerra bu'ee jechuutu irra ture. Yoo yaadatta ta'e, 2018 Addi Bilisummaa Oromoo hooggansi isaa biyyatti gale. Itti fakkaate harkaa mucucaate. Harkaa mucucaate isaan haa galaniyyuu, wanti isaan galaniif iyyuu galma hin ga'iin malee qabsichi kufee akka suphee hin cabne. Harka dhalootaa irratti kufe waan ta'eef. Qabsoo harka dhalootaa irratti kufe kana taa'aniitu maal jechuu qabu sila? Kunooti, wanti itti qabsoofne ammayyuu ija qaba. Hin doofne, bakkaan banne, bakkisaa jira. Ittiin gaabbinuu jechuutu irra ture. Dogoggora namni ni uuma, namni hojii hojjetu ni dogoggora. Saba isaaf jecha waa ni sharafa. Haalli yeroo waa namatti fakkeessa. Waan haalli yeroo sitti fakkeessee murtii fudhatte irraa mari'attee fudhattee yoo ta'uu dide rakkoon qabu. Marii malee wanti ati fudhatte garuu baddaa si baasus, hallayyaa si buusus yeroo hundumaa rakkoo guddaa qaba. Wanti marii malee yeroo sana ta'ee dhimma Waraana Bilisummaa Oromoo osoo bakkee jiranii, osoo yerootti uummanni Oromoo mootummaa abbaa irree sana hudhee qabaa jiru ol'aantummaa irratti qabaataa jiranii, dhimma waa'ee Waraana Bilisummaa Oromoo qofaa miti, Oromiyaan maal argachuuf ilmaan ishee hanga har'aa qabsoorra turanii. Gaafa bilisoomne miti jedhani, alaabaan nuti bilisummaaf dhaabbanne isa kami? Jira. Alaabaan nuti immoo qabsaa'aa turre kami? Guyyaan bilisummaa Oromiyaa nuti bilisoomneerra jennee kabajachuuf labsamnee isa kami? Seerri Oromoon, heerri Oromiyaan ittiin bultii jennee qabsaa'aa turre nuti finnee mariif kaa'anne isa kami? Hin turre jechuudha. Achitti dogoggorame. Wanti achitti dogoggorame sun dogoggorri isaa akkuma dogoggoraatti iyyuu haa ta'u malee cabee hin cabne. Qabsoon kun dhaloota harkatti erga kufee. Bu'aa kaleessaa sanatti guduunfaa goona jenneetu adeemsa sirriin taanirra immoo deemnee nu of kalchaa waan itti jirtanitti jabaadhaa jechuurra maaltu jira amma? Inaaffaa, goomii. Inaaffaaf goomiin immoo yeroo hundumaayyuu xannacha hamaa nyaatee si fixu. Xannachi hamaan kun jaarrolee keenya keessadha jira. Waraanni kun of dandahee, dhaloonni har'aa kun, qabsoon harkasaa irratti kufte kun, of ta'ee otoo gargaarsa tokkoyyuu eenyurraayyuu hin barbaadiin gaafa inni kaleessa, beektaa, qabsoo kana keessatti waraana kumaatamaan horachuun baay'ee ulfaata. Har'a kumaatamaan osoo hin taane kuma kurnaanidha Oromiyaa keessa jira. Kana horachuu dhaloonni dandahee qabsoo kana galmaan ga'uu akka danda'u hubachuutu isaanirra ture. Kanatu liqinfamuufii dide. Kun liqinfamuu diduunoo, kun liqinfamuu diduun rakkoo guddaa nutti uumuutti jira. Rakkoo akkamii? Shira keessaa, rirmee dhaaba keessaa yeroo hundumaa osoo hin mul'anne nu nyaatu. Isa akkasiitu jira. Inni kun Waraana Bilisummaa Oromoo iddoo tokkotti mataa walitti fiddee isan jalqaba sii kaase sana gara xumuraa jala bo'oo guddicha tokko keessa hunduma isaa akka lolaastuuf, cittee cittee, bishaan citee citee bo'oo keessaa ba'u yeroo hundumaa galaanarraa jal'atu akkam ta'a? Biyyoo gogaa keessattidha badaa deema. Akkasi miti? Akkasi biyyoo gogaa keessattidha badaa deema. Maaliifi? Humna biyyoo gogaa sana, dhukkee gogaa sana jiisuuti hin qabu. Humnicharraati citee ba'e waan ta'eef. Akka akkas ta'an warra barbaadantu jira. Kanaaf Waraanni Bilisummaa Oromoo yeroo darbee atis anis kan waliin beeknu haaromsa godhanne. Qabsoon nuti gaggeessinu qabsoo uummataati. Roorroo nuti qolannu uummata Oromoo irraati. Sababa qabsaahaa Oromoo, sababa qabsoo bilisummaa Oromoo uummati Oromoo ni roorrifama. Diinarraa yoo ta'e sun rakkoo hin qabu. Diinarraa wanni ati eegdu tokko iyyuu hin jiru. Sanumaaf bahes waan ta'eef. Yoo ilmaanuma isaa irkoo taanaa fi jennee baanirraatii rakkoon akkasiisa mudate, dhaabbattee of ilaaluutu sirra jiraata. Wanti manaa baheefii hin jiru. Waan biraa tokkoyyuu. Sabni kun nama illee hin caaliin, namaa gadis hin jiraatiin, namaan immoo wal qixa. Biyya qabna, seenaa qabna, aadaa qabna, afaan qabna, hiree qabna, sirna qabna. Kanaaf eenyuyyuu gadi miti. Bakka nuu malu garuu hin arganne. Haga bakka nuu malu sana argannutti garuu roorrifamaa gabbarree jiraachuurra, egaa leenci leencuma. Du'ayyuu haa ta'u malee handa dhaqnee diidarra burraaqnee jiraachaa, gabrummaa didannee bilisummaa birallee yoo ga'uu dadhabne, otoo falmannuu wareegamuutu irra nuuf mala. Kanaaf diide jirra. Kun yoo ta'uu baate dhaabbannee of ilaaluu qabna. Shirri akkasii keessaa kan diinaa yoomiyyuu bofa dhagaa jalaati. Bofti dhagaa jalaa fagoo jira. Ni argita, barbaaddu ulee murtee dhoofta, barbaaddu irraa godhatee deemta. Bofti afaa jalaa garuu baay'ee gadhee. Hin argitu, hin mul'atu, achi immoo jira. Yeroo barbaadetti immoo si idda. Kanaaf bofa afaa jalaatu nu seene. Ilmaanuma isaarraa, warruma qabsoo kanatti kaleessaa rakkoo hedduu argirra. Haala akkasii kana keessatti gara imala keenyaatti bifa deemuu qabnuu fi humna deemuu qabnuun deemuu nu hanqise. Maaliif? Qawweetu Oromiyaa keessatti bakka hedduutti faca'aa jira. Kaleessa Oromoon qawwee dhaba cabe. Har'a immoo qawwee baay'inaan argachuutti jireenyi isaa dabe. Kun egaa yoo callisteetuma mootummaa lallaaffatte, milishaan qawwee gata, poolisiin qawwee gata, waraanni qawwee gata. Kana kan goone qabsootiini. Cinaacha isaa laafaa tumannee laaffisnee waraana jabaa gaanfa Afrikaa irratti jabaa jedhanii, waraana addunyaa kana irratti iyyuu hiriyyummaa gaafatamu, waraana nagaa eegsisuuf illee gaafatamu, waraanni gargaarsi hedduun akkuma sila irraa tuqe kennamee fi ijaarame, biyyoota hedduuf junior partner biyya taate akkasii. Kan saaxile waraana bilisummaa Oromooti. Lole waraana mootummaa abbaa irree afaanii fi kijiba irratti ijaarame dhiisaa sanaa cirrachicha jalaa boossosaa sanaa waraana bilisummaa Oromootu tuttuqee agarsiise. Tuttuqnee erga agarsiisnee, waraanni akkasii kun bakka adda addaatti yeroo inni qawwee harcaasee deemu immoo, qawwee yoo naamusa hin qabdu taate, deebitee immoo Oromoof, Oromiyaa fi hegeree keenyaaf yaaddoo. Qawweetu yaaddoo ta'e amma Oromiyaa keessatti. Mootummaan jabaan biyya kana tasgabbeessee qabachuu danda'u hin jiru Itoophiyaa keessaa. Kan jiru mootummaa laafaa, keessi isaa tortoree nyaatame, boossoseeru, kufuuf guyyaa lakkaa'achaa deema. Mootummaa aadaa deemuu jechuun dhukkuba qaba. Dhukkuba cinaachaati qaba. Cinaacha isaatti matameera. Mootummaa akkasitti aadaa deemu kanarraa yeroo hundumaa caasaa isaa diignee burkuteessineerraa caasaa tokkittii tokkotu jira. Innis caasaa humna qawweetiin taliigamu qofa. Inni iyyuu immoo caasaan humna qawweetiin taliigamu sun waraanni isaa dhumatee dhumatee, waraanni durii suni hin jiru. Argaa jirta, walumaan beekna, ijoollee xixiqqoo humnaan qabanii mana hidhaa keessaa qabanii, otoo inni nama waliin wal loliin, nama waliin wal lolte jedhanii qabanii geessanii mana hidhaatti naqanii, ijoollee motora faa qabdu beekta yoo ta'e, motora kennama ajjeesee nama rukute jedhanii sobanii qabanii, mana puulii keessaa nama qabanii akkasittiin hidha waraanatti naqaa jiru. Inni iyyuu sadarkaa waraanummaa itti rarra'ee jiru sanarraayyuu bu'eeraa jechuu amma. Haala akkasii keessatti hegeree biyya keef ni yaadda yoo taate, biyya ijaaruun akka biyya diiguu hin salphatu. Biyya diiguu fi qawween hin barbaachisu. Kibiritiin tokko hin gahu, jaalsandi. Biyya diiguuf kibiritiin tokko gaha. Ijaaruuf garuu yeroo gaafata, bilchina gaafata, humna gaafata, irree gaafata, beekumsa gaafata. Biyya akkasittiin ijaarru kana keessatti harcaatii qawweerraa wal qabatee dargaggoon Oromoo bakka adda addaatti yeroo hedduu hojii dhablummaa, barnoota dhabuu, baratee immoo bakka isaaf malu argachuu dhabuurraa kan ka'e rakkoo adda addaa. Mee dargaggeessa keenya laali. Ganama ka'ee balbalarraa dhagaa tokko fidatee kaatee mataa kana sukkuummachaa galgala dhaka'a. Namni akkasii gaafa qawwee kaase maal gochuu danda'a jedhee tilmaami. Nuti biyyadha qabachuuf, biyyadha ijaarrachuuf deemna malee biyya diiguuf hin deemnu. Biyyi keenyas akka biyyoota garii lolli bara hedduutti fufee mootummaan jabaatee warra isa lolu hin injifatu. Gabrummaa uummatatti fe'ee sirnaan hin bulchu. Warri lolatu immoo, warri falmatu immoo mootummaa sana bakkaa kaasee dimokiraasii, nagaa waaraa, walqixxummaa fi bilisummaa sana hin fidu yoo ta'e, biyyooti akkasii egaa waliin beeknu hedduutu jira. Biyyi keenya akka isheen akkas taatu hin feenu. Dhukaasuu yoo ta'e, dhukaasuun rakkoo hin qabu. Dhukaasaa itti fufuu dandeenya. Finfinneetti dhukaasuun maal nu dhiba, daandii? Finfinneetti dhukaasuu waan tokko iyyuu hin dhibu. Finfinneetti dhukaasuun hanga aanaatti dhukaasnu nutti hin ulfaatu. Achii booddee hoo biyyi keenyi garamitti deemti? Qabannee tasgabbeessinee, sadoo bu'aa biyyootaa eegnee, bu'aa keenyas eegsisnee, biyya keenya immoo tasgabbii fi nagaa waaraatti geessuu dandeenya. Hin dandeenyu taanaan qawwee dhukaasuu fi dhiigni dhangalaasuun keenya bu'aa hin qabaatu yoom. Nama ajjeesuuma qofaa, dhiiga namaa dhangalaasuu qofaa akkas taanee hafna. Akka akkas ta'u hin barbaadu ani yoomiyyuu. Ni qabanna taanaan ni tasgabbeessina. Hin tasgabbeessinu taanaan hin qabannu. Dhaloota waan barbaadu beeku ijaaruutu ulfaata, sana ijaaruutti jirra. Dhaloota lolatu, dhaloota callisee dhukaasu sun baay'ee salphaa. Qawwee iddoo jiru itti harteetuma dhukaase jennaan. Mee akkas taanaan dhagaatiinuu ariineerra. Dhagaatiin erga ariinee garuu maaltu nu mudatee? Jaaldandii, erga dhagaatiin ariinee bara TPLF beeketi, namni hidhamuunis waan fedhes maqaas qaba, waa hedduu qaba. Bara ammaa kana beeki, namni ajjeefameetu akkasumattiin sharaatiin maramee gatamaa jira. Sadarkaa sanarra dhageenye sana ofitti finne. Inni ammaa immoo maal ta'uuf deema yoo hin beektu ta'ee, biyya kana biyya lafeef dhiigaa goonee biraa deemuuf jirta. Biyyi keenya immoo biyya soorettii badhaatuu ijji nama hedduu irra jiru. Waraabessaaf dhiisnee taa'uuf jirra. Qabachuu hin dandeenyu taanaan, tasgabbeessuu hin dandeenyu taanaan, nagaa waaraa barbaadamu, sabni kun waan isaaf maluu fi waan du'ee fi waan hidhamee fi waan buqqa'ee fi sana fidee bakkatti godhee iggitiitti godhee guduunfuu hin danda'u taanaan, Oromiyaa harka qarriffaa bulguu amma harkaa qabu harkaa baasuun cobxoo irratti fanxoo fiduu ta'a. Kanaafuu horee Waraana Bilisummaa Oromoo yoogaa lafa qabataa deemtu, baay'inni keenya yeroo tokko tokko rakkoo ta'a. Silaa baay'inni furmaata mitiire. Baay'inni keenya yeroo rakkoo ta'u jira. Gaafa xiqqoo taanee gurmuu xiqqootiin lolaa turre, sabni nu jaallata. Nama harkaatuu gaafannee hin nyaannu. Otoo karaarra yaatuu gabaan muuzii too sitti kennuu, burtukaana too sitti kennuu, shankoora too sitti kennuuti, biddeen bira iyyuu hin geessu, hin quufta. Ayyaana wayitu nurra jira, surraa wayitu nurra jira, jaalala sabaatu nurra jira, kabajaa sabaatu nurra jira. Haguma guddachaa lafa qabachaa deemne garuu, inni ammasiin jedhe, dargaggeessi sa'aatii 24 mataasaa sukkuumaa balbala irra gufuurra taa'ee hin kaane, rakkoon gabrummaa achitti mataasaa irratti godoo ijaarratte, gaafa qawwee kaasu sirna silaa ittiin taliigamuu qabnuu fi naamusa ittiin socho'uu qabnuu fi uummanni Oromoo Waraana Bilisummaa Oromoo durii kaasee hanga har'aatti ittiin beeku sana nu jalaa sharafe. Waraanni yeroo hundumaa lola dhiisee yeroo itti dudduuba deebi'u ni jira. Waraanni riphee lolaa sababoota ittiin dudduuba deebi'utu jira. Tokko, yoo diinni jabaate, loltee injifachuu hin dandeessu ta'e, madaan sitti baay'ate, wareegamni sitti baay'ate, dhiyeessii hin qabdu ta'e, rasaasa, nyaata, qoricha hin qabdu ta'e, lafa qabatte ittisuu hin dandeessu yoo ta'e, gatiin lafa qabatte ittiin ittistuu suni lafa sanaa olitti gatii guddaa si kaffalchiise yoo ta'e, duuba deebi'a waraana. Seera riphee lolaati kun. Yookaanoo otoo diina injifachaa jirtu, inni lammaffaa waraana duuba deebisu, osoo diina injifachaa jirtu ofii keetii diina injifatame sana bakka buutee nagaa waaraa, tasgabbii, walqixxummaa, bilisummaa saba dhaabbattee fi sanaaf hin fiddu taateetu, sirni dhablummaan si keessatti ijaaramaa yoo dhufe, akka bulte, akka barte, akkuma gaafa dhalattee amaluma manaa qabdu sanaan adeemta yoo ta'e, fiingee tokko jalatti seera tokkoon hin bultu, ajaja tokkoon hin sochootu yoo ta'e, inni akkasii yeroo hedduu isa diinni si injifatu iyyuu caalaa hegeree biyya keef saba keef balaa guddaadha qabaata. Nuutiin inni miila nu mudates akkasiiti. Dhoksaan qabu. Hanguma deemnee magaalarraa nama kaasa, waraana kaasaa, caasaa mootummaa dhuunfachaa dhufnee, dargaggeessi hojii dhabaani, hattuuni gara dhaqu dhabee, Waraanni Bilisummaa Oromoo naannoo dhaqetti tasgabbii uume, nagaa buusee, hattuu balleesse jennaan, hattuun gara dhaqu gaafa dhabu, qawween silaa jira. Qawwee akka salphaatti argachuun danda'ama. Tooftaa isaa finnere akkatti namarraa hiikkatani. Tooftaan sun immoo Waraana Bilisummaa Oromoo qofaatiin hin hiikamu. Poolisii irraa abbaan barbaade ni hiikkata. Waraana irraa abbaan barbaade ni hiikkata. Milishaa irraa abbaan barbaade ni hiikkata. Hiikkachuu sana miti amma dubbiin, qawwee hiikame sana akkamitti dhimma baanaadha. Sanatu rakkoo nutti ta'e. Qawwee hiikkachuun salphaa. Waajjira barbaadde seentee irraa fuudhuu dandeessa. Saaxillee irraa. Waraanni mootummaa abbaa irree Itoophiyaa impaayerittiin kun bara hedduu ittiin dhaadatamaa fi sodaatamaa turte cinaacha laafaasaa tumatee kan saaxile Waraana Bilisummaa Oromooti. Waraanni Bilisummaa Oromoo kana godhee ka'ee immoo dargaggeessi qawwee akkaataa sanaan argatu dhimma itti bahuu dadhabuu fi dargaggeessi akkasii immoo waraana keessatti baay'achaa deemuun nu dhuunfachuu barbaade. Saba keenyaaf ni malaa reebu. Sabni keenyi kanaaf wareegame. Kanaaf nu faana dheedhiis bilchaataas, waan qabus inni hin qabnes, lubbuutiinis qabeenyaanis kanaaf wareegame Oromoon kun hin maluufi. Jalqaba akkatti qawwee hiikkatan wal barsiisne. Qawween hiikamte immoo yoo naamusa hin qabdu ta'e rakkoo fiddi waan ta'eef, amma immoo irra deebinee akkaataatti qawwee qabatanii naamusa ishee jabeeffatan immoo walitti himuuf haaromsa sana finne. Yeroo sana keessatti gaappii yookaan qaawwi uumame ni jira. Akka barbaannetti isatti na gaafatte sanaaf bakka barbaanne, injifannoo barbaanne sanatti akka hin deemne nu taasise. Sareeni walii galtee duttee waraabessa ofirraan lolle walitti garagaltee duttu akkas ta'uu hin barbaachisu Waraanni Bilisummaa Oromoo. Kanaafuu walitti qabuun ajaja tokko jalatti, gaaddisa tokko jalatti gurmeessuun seera kaleessa irbuu itti seenne, kakuu qabnu sana, waadaa sana cabe deebisnee suphuun dirqama waan ta'eef walitti deebi'e. Walitti deebi'uu sana keessatti maal arganne, Jaal Daandii? Walumaan turre. Waan hedduu sirreeffanne. Waraanni Bilisummaa Oromoo har'as ta'e kaleessas borus waraana haqaati. Sun waan takka wal nama hin gaafachiisu. Qabsoo bilisummaa Oromoo qabatee kan jiru Waraanni Bilisummaa Oromoo daandichi sirrii har'as borus kaleessa sirriima ture. Wanti ta'e nama foon qalu kanaan durallee kaaseen ture. Namni foon qalu nama lama, tokko foon baay'ee baktaa'e shamee raqa ta'ee diidatti gatame fideetu qulqulleessee, bakka qulqulluu kaa'ee, waa itti aarsee, itti ulee, waatiin titiisa irraa dhorkee namatti gurgura. Foonichi garuu raqa. Inni tokko immoo foon qulqulluu, foon silaa nyaatamuu qabu, soorataaf ta'u, namni nyaachuu qabu qulqulluu sana qaleetu bakka maluu fi qulqullina maluutiin kaa'uu dadhabee titiisni irraa huurse daaraa keessa gangalcha. Sii gale? Inni raqa qale suni babbareecheen namaa dhiyeessa, raqni raquma. Du'aa qalee fide, hin nyaatamu, soorataaf hin ta'u. Garuu maaliin nama goyyomsa jechuudha? Qabaa tolche. Inni immoo qulqulluu qale suni titiisa irraa huursee eeguu fi eeggannoo gochuu fi dide daaraa keessatti gangalchee gabaan na diddee jedha. Waraanni Bilisummaa Oromoo akka namticha isa foon qulqulluu qalee daaraa keessa gangalcheeti ta'e. Kanaafuu foon keenya yoomiyyuu qulqulluu. Foon nuti qallu akka namicha abbaa qalii foon qulqulluu qaluu sanaati haqni keenya. Haqa kanadha tiksuu dadhabnee daaraa keessa gangalchinee titiisatu irra qubate. Kanaaf ija walii banuun dirqama ta'a. Dhaabbanneetu eessaa kaanee amma eessa jirra, garamitti deemna walitti himuutu dirqama. Dirqama akkasii yoo bahachuu hin dandeenye, otoo raqni nu biratti gurguramu foon qulqulluu daaraa keessa gangalchaa gabaa dhabne jechuutu bara baraan nu mudachaa hafa. Wanta akkasii malaastee, iccitii isaa baastee, qolaa baastee dubbatteetu furatta malee gangalchaa rakkoon Oromoo, dhibeen Oromoo har'a miti kan dubbatamuu qabdu jennee bira darbuu hin qabnu. Inni akkasii ukkaamamee ukkaamameetu abbootiin keenyas mee isa kana haa bulfannu jedhaniit irra taa'an, haa bulfannu jedhaniit irra taa'an, har'a maal ta'e jechuu dhowuu ga'e. Hudduun gatteessee irra hin dandeessu jechuudha. Hudduun irra teessee hin dandeessu, malaasuu si gaafata. Rakkoo akkasii keessa yeroo seentutti uummata sobuun immoo hin danda'amu. Wanti uummata jalaa dhokate hin jiru. Uummataaf immoo hin ba'e. Umurii kiyyas, lubbuu kiyyas, qaama kiyyas, lafee kiyyas, dhiiga kiyyas wareegamatu amma dhufa yoo ta'e sana yoomiyyuu shakkii hin qabu jechuudha. Kana immoo kanan godhu saba Oromoo gara rarraga bilisummaatti taakkoo tokko butuu danda'utu jira. Dhiigni kiyya, dafqi kiyya, umuriin kiyya, wanti qisaasamu, humni kiyya, beekumsi kiyya saba kanaaf qofa ta'uu qabaachuu. Waan biraa wanti hin barbaadu hin jiru. Waraanni Bilisummaa Oromoos hundumti isaa kana fakkaachuu dhaqa. Yoo kanan godhu ta'e biyyi inni qabatu hin jiraatu, biyya iyyuu qabachuu hin qabu. Kanaafidha dudduuba deebisuun sun dhufee. Dudduuba deebisuu diinni nu injifatee osoo hin taane, sila akkuma sii kaase waan lama, yookaan diinni injifatee rakkateen siin jedhe, yookaan immoo ofii isaayyuu keessoo isaatti rakkoo uume. Rakkoo keessoo keenyatti uumameen duuba deebine miti. Rakkoo diinni jabaatee nu injifateen miti. Qoricha gahaa sabni nuu dhiyeessu, dhiyeessii gahaa sabni nuu dhiyeessu, dugda diinaarraa hiikkannu gahaa sanaan lolachaa deemuu ni dandeenya. Rakkoon keessa keenya jira taanaan garuu saree wal nyaattu waraabessa hin nyaattu. Dhaabbattee of ilaaluutu sirra jira. An kanarraa hafe waraanni bilisummaa Oromoo har'as akkuma kaleessaa deebi'ee rakkoo isaa ilaalee qaawwa jirtu duuchee rakkoo jirtu furee ba'aa jirtu wal gargaaree bakka isaatti deebi'eera. Bakka isaatti yeroo deebi'u immoo waan kaleessaarra waan dhabe osoo hin taane waan dabalatetu caale. Naamusaanis. Har'ayyuu jira wanta akkasii ee jedhan immoo. Akka leencaa diidatti bahee baroodee ka'ee akka hantuutaa deebi'ee kan gumbii uru ni jira. Inni kun immoo anaaf sii haadhoo garaa tokkoo taanee haati keenya abbaan keenya tokko ta'anii turuu tokko boraafannee baaneeyyuu walqixa maatii keenyaaf yookaan gaarii taanee yookaan yaraa taanee walqixa hin taanu. Maatii namni haatiif abbaan isaa tokko ta'eeyyuu waraana hammana baay'ate dhiisiiti. Gadheen gandaan sossobani, gadheen lagaan sossobani, gadheen amantiin sossobani, gadheen bu'aan sossobani nu keessa jira ammayyuu. Kuni uumamumaa yoomiyyuu dhaabbachuu hin danda'u, biyya bilisoomte keessayyuu ni jira. Biyya bilisoomte qofaa osoo hin taane biyyoota irree guddaa qaban. Warri dur yoo argiteetta ta'e sooshaalisti kaampii fi kaapitaalisti kaampii ituma biyya kaapitaalistii keessa jiraatu sooshaalistiif basaasa. Sooshaalistii keessa taa'ee kaapitaalistiif basaasa biyya isaa. Inni kun maali? Ejjennoo. Dachee kana irratti sabummaatiin osoo hin taane bu'aatiin, bu'aa irratti. Bu'aa akkasiitiin namni bitamee nu keessatti maqaa keenya xureessu, nuti amma dhugaa keenya kana akka namicha foon qalii qaluu sanaa foon qulqulluu qalee garuu immoo daaraa irratti jalaa gangalatee titiisni irra taa'ee gabaa dhabe sana duuba deebi'ee maaliifin gabaa dhabe immoo yaadatee ilaalee achirraa waa baratee sana waa baranneerra. Kan didee nu keessaa immoo jal'atu, haadha hiyyeessaa boossisu, abbaa hiyyeessaa boossisu jira ammayyuu sobuu hin danda'u. Qabsoon bilisummaa Oromoo uummata Oromoof hin malu taanaan Oromoon gabrummaa nagaa qabdu jala taa'ee gibira gabbaree jiraachuutu irra wayyaafi. Akkasittiin amanan akka nam tokkootti. Sababa ani diida jiruuf diinni Oromoo ajjeesa yoo ta'e sun qabso. Ani deebi'een diinni Oromoo sababa kiyya akka du'u ofii kiyyan godha taanaani sun maraatummaa. An maraatuu miti. Waan hin barbaadu nin beeka, sabni kiyya waan inni barbaadu beeka. Namaan ol osoo hin taane, namaa gadis osoo hin taane, nama ta'ee namaan wal qixa ta'ee saba jiraachuu danda'u, saba guddicha sana bakka isaa kaleessa afaaniin osoo hin taane, seenaa kaleessaa dubbachuu seenaan daabboon ta'u sanaan osoo hin taane, har'a bakka sanatti argamee waan sana ta'ee akka jiraatuufini akkasiifin qabsaahuutti jira. Kanaafuu yeroo rakkoon akkanaa nu keessatti mudatu akka kaleessaa rakkoo kana bulfannee dabarraatiin osoo hin taane malaasnee dabarraattiin amana waan ta'eef akkasitti deebine, deebbiin sun immoo waan nu gaabbisiise hin qabu. Waraana kuma meeqa bakka tokkotti guyyaa meeqaaf waliin dhaabbannee fuula wal barree waliin dhaadannee achii kaanee waan gochaa jirruu fi waan gochaa turres beektaa, siichi immoo isa kana caalu maal goonaa waliin itti deemnaa jechuudha. Gaaffii itti aanu gaaffii lama wal duukaa akkasin nu deebistan barbaada. Gaaffiin dursaa yerootti hooggantoonni ABO duraanii keessaa biyya ambaa kana keessa jiran ammallee qondaaltota waraana bilisummaa Oromoo kanneen ABO hoogganaa jiran yeroo ammaatti quba akka wal qaban kaasantu jira. Kanaan wal qabatee uummanni gambiraan burjaajiidhaaf kaasanii ka jedhanii fi ammayyuu wal keessa jiru kan jedhanillee kan shakkii akkasii kaasantu jira. Kanumaan wal qabatee immoo gara biyya keessaatti yoo deebinu uummata Oromoo godina Horroo Guduruu Wallaggaa fi Baha Wallaggaa keessa jiran keessatti waraanni bilisummaa Oromoo uummata Amaaraa rukutee warri jedhanii kaasan jiru. Warri kaan immoo uummatuma Oromoo waraanni bilisummaa Oromoo tiksuu dadhabee kan jedhantu jira. Kanaan wal qabatee yaada qabdan asirratti akka nuuf kaastan barbaanne. Hayyee fayyaa ta'ii. Egaa gaaffii lama, gaaffii kee jalqabaa irraa yoon eegale, Qondaaltonnii fi hoogganoonni ABO duraanii atu duraanii jette. Amma ABO bootu jira. Kana irra deddeebi'ee himeera. Nama beekaa rafee rurrukutteen dammaqsitu. Kan kanarraa hafe abbaan hubate hubateera. Walitti dhufeenya tokkoyyuu hin qabnu. Warri kunii gantu. Hin gane qabsoo. Silas kaaseera. Akkitti inni qabsoo ganee biyyatti galuu isaatiin miti. Biyyatti galuunsaa jalqaba itti himame sin hin baasu, waraana bilisummaa Oromoo dhimma isaa diida teessaniin fixattan taanaani mootummaa waggaa meeqa loltani, mootummaa waggaa meeqa dhiiga ilmaan Oromoo xuuxe kana waa'ee isaa si'uma takkaatti ijoollee abbaa gadaati jettanii itti of kennuuni raatummaa. Seenaaf qabna waan kana. Waan bilbilaan haasa'aa turre, waan karaa social media, WhatsApp, waan akkasii haasa'amaa ture jira jechuu seenaaf. Qabsoon kun rakkoo hamtuu keessa yeroo inni seene yeroo kana. Maaltu argameetu galla? Dhimma bilisummaa Oromoo qabsoofneefii sana dandeenyeerraa galmaan geenyeerraa hoo? Jara kana waliin galmaan geenya jenna yoo ta'e. Maaliif ati biyya tokko yookaan diidaan lolteetu dhuunfatta yookaan keessaan dhuunfatta. Kana jechuun waraanaan injifatteetu warri siyaasaan bulchu waraana malee jiraachuu hin danda'u waan ta'eef akka jigu. Yookaan siyaasa keessaan injifatteetu siyaasni jiraatee waraanni hin ajajamu yoo ta'e waraanichi hin diigama waan ta'eef keessaan yookaan diidaan injifachuu istiraateejii yookaan immoo lamaan isaan injifachuu hin qabdu. Akkasumatti harkuma raasaa galta yoo ta'e rakkoo guddaa muuxannoo waggaa meeqa namni qabu. Akkastu ta'e kanan nu mudate. Dhimmi waraana bilisummaa Oromoo erga biyya gallee kaanee mootummaa waliin haasa'ama akkam jetteetu. Warri kun keessumaayyuu beeki hattuu kaleessaatu har'a aangootti dhufe nama baay'ee ati warrumayyuu gooftaa ta'e wayya. Gooftaa waa murteessuu danda'a. Namni gooftaa jalatti gooftaa hanbiraa ta'ee ol dhufu gadheedha. Nama nyaatee hin quufne. Nama akka gooftaa isaa ta'uuf bara baay'ee rakkatetu bakka sana dhufee taa'e. Siichi nyaachuu barbaada. Siichi dhiiga namaa dhangalaasuu xuuxuu barbaada. Siichi waan fagoo bakka gooftaan isaa gahe sana gahuu barbaada. Nama akkasii waliin akka qoosaatti haasa'uun hin danda'amu. Hamma kanaatti wallaalaa ta'uuf doofaa ta'uun, hamma kanaatti qabsoo waggaa meeqa keessa turtee muuxannoo meeqa qabdu harcaasteetuma si'a takkaatiin mariin tokko hin turre Eertiraa Asmaraa waa'ee isaatiin haasa'aa jira. Mariin tokko iyyuu hin turre. Kottaa galaa jedhani. Kottaa galaa jennaan wanti isaan jalqaba himan akka warra kaanii nuti shaanxaa qofaa hin qabnu, lubbuu nama meeqaan nu bira jira, akkam goonee gallaannan haaya akkaataatti galan sinii tolchina hammanumaa jechuudha. An biraan banii tokko iyyuu hin jiru. Yoo jiraate silaa gadi ba'eetu Oromoof himama ture. Hin jiru. Mariin akkasii hin turre. Nin beeka waan ta'eef. Kanaafuu galuun suni sirrii akka hin taane hubadhee ka diidatti hafee waraanni bilisummaa Oromoos waliin hafnee kan waliin hafneefi. Hin turre waan ta'eef. Bara baay'ee ati loltee yookaan injifattee galu yookaan immoo harka micciirtee gara barcuma siyaasaatti waliin teessee marii hattee gara barcuma siyaasaatti yeroo waliin teessu immoo wal qixxummaa fi wal kabajaanii namni waa'ee ati irratti haasoftu maaltu sin gidduutti muudaa ta'e jedhu taa'ee taajjabee ilaalee dhugaan asitti dabe. Gara kanatti sirreessaa kan jedhu kan hin jirre akkasumatti galuun suni addunyuma kanarrayyuu hin jirtu. Kanatu ta'e. Kana ta'uuyyuu fudhanne. Maaliif yeroo sana Oromoon warra gale qofaa miti. Sabniyyuu akka sabaatti machaa'ee ture. Akkasuma sabnuu akka sabaatti waan wareegameefiyyuu warrumti isa wareegaa ture. Beeki warri Tigiree gola keenya keessa daandii qaqalloo xurree qaqalloo gammoojjii keenya keessa hin beekani. Oromoo isa milishaa ta'e isa poolisii ta'e dhaaba OPDO keessatti isa miseensa ta'etu ibsaa ta'ee fuudhee deemaa ture beeki. Isaan kanatu immoo deebi'ee dhufee warruma nu ajjeesee nu ajjeesisiisee yeroo hidhamnu waardiyaa ta'ee akka hin baanetti nu eegetu har'a abbaa ta'e kanuma wanti biraan jiru gooftaa ta'e. Qabsoo tokko bakkaa buqqisneetu ka biraatti yeroo darbuu qabnutti harka kennachuun sun dhalate. Machaahina nama afaan koo dubbatuu jedhamuu sana keessattii fi burjaajii achi keessatti uumame sana wal hubannaa dhabuu, dibbee dhaanuu, osoo bakka hin gahiin tuulluu silaa bahuu qabnu osoo hin bahiin walakkaatti dhiichisuu sanatu rakkoo sana fide. Qaamni muuxannoo akkasii qabu immoo rakkoo sana silaa saba silaa qabsooftuu fi ija isaa taatee fi qaama jiru keessaa ABO'n ija Oromooti. Ijji sun silaa waa argu sana argee murteessuu danda'u walumaan jaamee sabni akkuma machaa'e innis waliin machaa'ee gale. Galuu sana miti amma kabade. Erga galamee rakkoo waraana bilisummaa Oromoo diidatti hin furamne keessa erga galanii furuu dadhabani waraanichi akka ofiisaa falmatu gochuu caalaa uummata Oromoo fi jaarroleetti kennineerraa jedhan. Akkas miti. Ati hoogganaa taatee akkamitti uummatatti laatta? Uummata akkam godhee waraana hooggana? Eessatti arga? Akkamitti arga? Caaseffama kamii? Akkam godhee qajeelcha? Eessatti lolchiisa? Eessatti bobbaasa? Eessatti galcha? Erga immoo kana gootee kaatee uummatatti kennine, jaarroleetti kenninee erga jettee waraana kee haaltee kaatee, erga haaltee immoo mallattoo immoo hayyu duree ABO Jaal Daawud Ibsaati ani jedhee irratti mallatteessee waraana kana galchaa jedhee immoo warra waan bubuutuu nurraa coree ittiin mootummaa elite force ta'e wayii Oromoof osoo hin taane gartuuf. Wanti yeroo sana ture deebi'ee ofiisaa wal nyaate. Oromoof hin turre, elite warra ta'e keessaa wal filee, ayidooloojii kamuu haa hordofu, ilaalcha kamuu haa hordofu, saba kamirraayyuu haa dhufu, walitti dhufeetu saba kana akkaataatti qabachuu danda'u irratti walitti warri dhufee gufuun tokko nu ta'eetti mul'ate waan ta'eef gufuu sana buqqifachuu irratti yeroo hojjetu namni kun mallatteessee immoo itti kenne. Erga uummatatti laattee siin galchu ture. Mallatteessee itti kenne. Mallatteessee itti kennee warri koree teknikaa jedhamanii waraana kana diigani. Silaa amma immoo erga diiganii isaaniin laallata. Waraana meeqa galchanii? Waraana meeqa diidatti hafee? Akkasi mitiiree? Maaliif isaanitti kennameera? Abbootii gadaa jedhanii itti kennaniiru. Amma immoo darbee waraana hin qabnu. Kan ibsa kennuu qabuu fi waraana galeef waraana hafe ibsuu danda'u warruma deeme waraanicha diige ture. Hayyu duree ABO hin laallatu. Erga uummatatti laattee achirras dabartee ammas dogoggora biraa uumte, erga immoo koree murtaa'ee waan sana haa galchuu jedhametti immoo mallatteessitee waraana galchaa jettee heeyyama sana laatte, amma immoo maatti beekta? Meeqa galchaniif meeqatu hafe? Waraana hin qabnu jedhame. Rakkoo guddaa keessa seenne. Uummanni Oromootu waraanni bilisummaa Oromoo hayyuu duree isaa waliin galeera jedhee yeroof nu balaaleffate. Dhagaa nutti guure. Booddee hanguma nutti guure nurraa guuruuf immoo wareegama biraa kaffaluu isa gaafate malee. Ejjennaan yoomiyyuu tarsiimoo ta'e inni kaleessa ABO'n irratti bu'uureffame qabsoo bilisummaa Oromoo sana yoomiyyuu hin sharafu. Inni kun tarsiimoo. Tarsiimoon hin sharafamu. Tactic, techniques, tooftaaleen garaagaraa, malli garaagaraa yeroo irraa yerootti jijjiiramuu ni danda'a. Inni tarsiimoo bilisummaa, walabummaa fi birmadummaan Oromiyaa hin jijjiiramu, jijjiiramees hin beeku. Hin sharafamu, sharafamees hin beeku. Kana sharafan, kanatu sharafame. Erga waraana hin qabnu, waraanaan loluuf hin jirru jedhanii dhaaba waraana hoogganuu danda'u miti. Kana namni maaf wallaala yookaan immoo maa beekaa rafa? Erga beekaa rafee immoo dhimma keenya miti sun. Kanaaf hoogganaan ABO kaleessaa inni biyyatti galee karaa nagaatti amanaa jedhe har'a nu hoogganu tokkoyyuu hin jiru. Ala isaa jiraatu, keessa isaa jiraatu. Nuti hundumti keenya iyyuu hoogganni isaa dirree jira. Kan diidaa qabnu immoo akkuma diidaa qabnutti officially beeksisneetu eenyu eenyu akka ta'an ni beekama. Inni kaan immoo hojii iccitiiti hojjeta. Abbaan barbaade iddoo barbaadetti lafa dha'ee gangalate warra kana baruu hin danda'u. The enzyme warra invincible, warra dhokataa ta'e, invisible sanatu hojii hojjeta waan ta'eef. Kanaafiyyuu walitti dhufeenya qabdu, lakki walitti dhufeenya hin qabnu. Wal yoo gaabbe as deebi'eetu akka haaraatti isa barsiisne miseensummaa guutayyuu miseensummaa ABO OBO. Yeroo barbaadan immoo dhaaba maqaa jijjiirtan, eessatti jijjiirre jaaldaandii? ABOtu hin turre, adda bilisummaa Oromoo. Wobootu hin turre waraanichi waraana bilisummaa Oromoo. Isa kana iddoo tokkotti dachaasneetu ajajaa tokko jalatti galchine. Dirreemarra jiraate, dirreemarraa lolate, siyaasas, dippiloomaasiis, dinagdees, waraanas, aadaas, hawaasummaas, jaarmiyaa hunduma isaayyuu dirreerraa gaggeessuu dandeenya. Addunyaan irra dhuftee harka nama tokkorra jirti jechuudha. Waan fagoo deemuu, balali'uu, biyya meeqa dhaquus hin gaafatu. Sadarkaa itti qabsoon keenya har'a irra ga'e unumatu beeka. Hunduma isaa immoo qolaa baasnee namatti himuu dirqama isaas hin qabnu, hin barbaannus. Namni achi keessatti yoo ani keessan jiru ta'e hojiin hin hojjetamu yoo jedha ta'e, nuti akkamittiin jiraannee har'a kumaatamaan sochoonee har'a mootummaa kana burkuteessinee bakka amma gahu kanaan geenyere? Namoonni hedduun diida jiran kun baay'een isaanii dhaabni galee, siyaasni hin jiru, dippiloomaasiin hin jiru, kaleessa beekisuu fi uffataniituma Waashingiten DC keessaa waajjira qabu turan, taa'ama turanii. Maaliif akka Oromoon asitti wareegamu gaaf tokko namni dubbate, faranjiin kamiyyuu, biyyi kamiyyuu beeku hin jiru. Har'a garuu eessatti du'aa jirra, maaliif du'aa jirra, eenyuun dubbisaa jirra, maal dubbisaa jirra hin beekna. Sanammoo himachuun hin feesisu. Nuti biyya miti. Biyya waan hin taaneef immoo waajirri nuti biyya alaatti bananne hin jiru. Nu riphee lola, akka riphee lolaatti immoo bosonuu waliinis hojjetaa jirra, qeerransa waliinis hojjetaa jirra. Qeerransiif bosonuun garuu wal faallaa. Kana himachuu immoo nun feesisu. Iddoo tokko yoo mararfannaa hanga fal'aanaa arganne hin tuffannu. Inni tokko immoo isarra darbee mararfannaa akaafaa yoo nuu kenne galata isaati. Kana hundumaa arganneetuma hojjechuu jirra. Kaapitaalli waraana bilisummaa Oromoo anaaf sii har'a beeknu birrii 10, birrii 5 yookaan $10, $5 miti. Sanaanii nun jilbeeffachiisu diyaaspooraan. Kaapitaalli keenya baasiin guyyaayyuu 10 miiliyoona, 20 miiliyoona ta'e har'a. Kanaan lola waraanni bilisummaa Oromoo. Rasaasa nama tokkoo guutiitii dhibbaa fi sanaa ol guutii, rasaasa waraana kuma kurna meeqa, 30, 40, 50 sanaa oli. Oromiyaa guutuu keessatti qawween kun guyyaarraa guyyaatti dhuka'u rasaasa nyaata. Eessaa dhufe? Warra baruu barbaadu qofaatu ani keessan jiru waan ta'eef hojiin hin jiru itti fakkaatee kana gaafata. An kanarraa hafe hojiin hojjetamaa jiru asuma dirreerraa, asuma miseensisaas, asuma hooggannisaas, asuma qondaallisaas, asuma bulchiinsisaas hin jiru. Warri immoo qeenca xurii kana keessaatii yoo waa hanqate, qabsoon galman geessu taanaan, hanga qeenca xurii kanaa namni nuu gumaachaa jiru immoo inni immoo wal beekna, hin dubbatus, hin himatus, waan gochuu qabu beekaaf godha, himachuuf miti. Inni akkasii immoo hojii marra jira. An kanarraa hafe gariin gariinsaa biyyatti dacha'ee galee bakka sanatti goyyomee, goyyomtii gaabbii hamaa keessa seenee jennaan gara dhaqu dhabee, hojii hin qabu, hojii hin beeku. Maaliif jennaan waanuma bubuutu uummata dafqee biyya faranjii keessatti dafqasaa dhangalaasee, beekumsa caalaa dafqadha dhangalaasa uummati Oromoo. Akkasittiin uummata waa guduunfate irraa waa fuudhatee, qoonqoo lafee dhiiga xurii akkasii irraati waa butatee warra nyaataa turetu amma daandii sana cufe abaa'oo oboon. Uummatis waan maluuf qofa kennuutti ka'e. Har'a as deemtee irbaata jettee, har'a achi deemtee Awurooppaa irraa kaateetu Awustiraaliyaa irraa woboo fi waa walitti qaba jettee meeqa buusa uummati keenya waan rakkate argatu irraa. Waan buusu sanarraa tiraanispoortii kutattee, waan buusu sanarraa bashannantee, waan buusu sanarraa accommodation, hoteela, nyaata kana hundumaa gooteetu abaa'oo woboof maal dhalaattati? Qabsoo akkasittiin quucarsaa turan sanadha dura dhaabbanne, sodaa tokko malee, dhoksaa tokko malee. Hooksaanii fanxoon fayyisu. Hin hooqne, qarqara qarqara nin malaase. Waraanni bilisummaa Oromoo akkasitti jira. Kanaaf ijoollee qondaala waraanaa waliin quunnamtii qabnaa, maal goona, mee qondaala waraanaa quunnamtii waliin qaba sanatti ajaja kennaniitu iddoo akkasitti bobba'ii kana hojjedhu haa jedharree, nama tokko waliin qabaachuu danda'u. Sila sitti meera. Gadheeni saba guddaa keessatti akkuma midhaan ooyiruu guddaa irra jiru qamadii keessaa inkirdaadi yookaan ashaambilli hin dhimne, saba guddaa keessaa illee gadheen ittiin jedhan hin dhimne, akkasuma nu keessas ni jira. Nama tokko, lama, sadii quunnamuu ni dandeessa. Har'a quunnamtiin akka durii miti, harka nama tokko irra jira. Iddoo barbaaddetti waan anaafsi amma tuufne eger iddoo biraa jira waan ta'eef. Isa akkasiitti quunnamtii akkasiin horame kanarraa nama quunnamuu dandeessa ta'a. Quunnamtii akkasii warri qabu sun immoo. Guutummaa waraana bilisummaa Oromoo yookaan qondaala jaarmiyaa wayii tokko harkaa qabu ta'ee bakka bu'ee hojjechuu waan akkasiitis gochuu hin danda'u. Waraanni bilisummaa Oromoo yoomiyyuu taanaan qabsoo bilisummaa Oromoo hin sharafu, qawweetu immoo waan sana jijjiira, qawwicha immoo ka harkaa qabu numa, hin danda'amu sun. Isa kana yoon sii deebiseera ta'e akkas natti fakkaata. Gaaffii kee itti aanu, waraanni bilisummaa Oromoo saba irratti xiyyeeffatee lola gaggeessaa. Lakkii, waraanni bilisummaa Oromoo Oromooyyuu ittisuu hin dandeenye, waan wal faallaa lama. Dhalaamee hundan dubbatani dugdan dhungatani. Asitti hundan dubbannu. Oromoon kaleessaa ollaansaa hundumti itti naanna'ee jiru akka daa'imaatti isa boossisaa ture. Har'a Oromootti yoo bu'ani gatii guddaa nama kafalchiisa. Oromootti bu'uun gatii guddaa nama kafalchiisa. Hammataadha. Hammaataa miti. Hamataas miti. Hammatee of keessatti qabatee dachee isaarra kan saboonni biraa jiranis seera isaatiin buluu qabu. Heera isaatiin buluu qabu. Aadaa isaa, seenaa isaa tiksuu qabu. Sirna isaa tiksuu qabu. Gaafa achirraa maqe, maquurra darbee immoo sabatti maqe, gatii guddaa nama kafalchiisa. Sadarkaa sanarras jira waraanni bilisummaa Oromoo. Oromoo boossisanii callisanii magalanii hin taa'an. Oromoon immoo ofii boo'ee manatti galees hin taa'u. Qabsoon bilisummaa Oromoos asirra jira. Haala akkasii keessatti waan hedduu sii ibsuu hin dandeenyetu jira asirratti. Waan hojjennu inuma hojjenna. Ammoo sareen inuma dutti. Gaalli tarkaanfii isaa hin dhiisu. Imala isaa inumatti fufa. Warri waraanni bilisummaa Oromoo Oromoo ittisuu hin dandeenye jedhan saba Oromoo haa gaafatan. Oromoon amma mootummaa hin qabu. Mootummaan abbaa irree amma jiru saboota biraa waliin ta'eetudha mana Oromoo gubaa, saba Oromoo ajjeesa, saba Oromoo buqqisa. Waraanni bilisummaa Oromoo maal hojjechaa jira? Ummatuma inni keessa jirutu beeka. Isa fagoo taa'ee yeroo afaan banu baqaqaa laagaa isaa keessaan mar'ummaan isaa argan hanga sanaatti tarsa'u sana miti dubbiin. Akkas miti. Oromoo boossisanii galuun hin danda'amu. Guyyaa tokkotti immoo wanti hundi hin diigamu. Warri nu gabroomse nu ajjeesuu qofaa miti. Lubbuu nu ajjeesuu qofaa miti. Aadaa duuneerra. Sabummaa sabboonummaa duuneerra. Lafa gadhiisneerraa fi lafa nurraa qabateera. Maqaa keenya qabateera. Afaan keenya qabateera. Nu fakkaateera. Akka salphaatti xannachi sun hin buqqa'u guyyaa tokkotti. Daandii isaarra jirra. Oromoo boossisanii galanii taa'uun hin danda'amu. Ijaarsi sun garuu bara hedduuf, shirri sun garuu bara hedduuf, xaxaan sun garuu bara hedduuf dachee Oromiyaa kanarratti hidda gadi fageeffate, akka hidda qobbootti osoo hin taane akka hidda qilxuutti. Sirnuma nu keessatti ijaarame nurraa maatii horatee nu keessatti nama tolfatee bara dheeraa itti yaadee waggoota shantamootaaf dhibbootaaf akkaataatti nu qabatu tolfatee gabrummaa hiriyyaan qabne akkasii keessadha nu kaa'e. Waraanni bilisummaa Oromoo yeroo asii waa tuqu asii waa iyya. Yeroo asii wayitti bu'u asii waa diiga. Kana hundumaa wal dandeessisanii, wal madaalchisanii, qabsoo bilisummaa Oromoollee otoo xurii itti hin dibiin, osoollee immoo sarara isaarraa hin kaachisiin adeemsisuun qoosaa hin ta'u. Dacheen nuti harkaa qabnu kun, dachee taadhiin badhaatuu magariisni kun diina hedduu qabdi. Bulguu hedduu qarriffaa qaratee qoqoraa turetu keessa jira. Bulguun kun humna qaba. Yeroo hedduu of ijaara. Bulguu kana waardiyaa ta'e kan tursu Oromoo. Bulguun kun ilmaan Oromoo hedduu waardiyaa godhateera. Beeki, sabni Oromoo naannoo Gujii, Booranaa, Wallaggaa yeroo lolli naannoo kana qofaa ture buqqa'ee gara Finfinneetti baqate, Oromoon naannoo sana jiru mana isaa irratti gubeera. Har'ammoo deebi'ee manni isaa waliin gubate. Rakkoo hedduu, xaxaa hedduu qaba qabsoon kun, bilchina nama gaafata. Oromoon akkaataa kanaa wal qoodee, inni tokko isa tokko irratti waardiyaa ba'ee, inni tokko isa tokko ajjeesuu keessatti qooda fudhateera. Halagaa qofaa dhiisiyyuu ati. Halagaa sanaaf kan waardiyaa dhaabbataa jiru har'a Oromoo. Sadoo irratti, bu'aa irratti, waan bubuutuu irratti, raqa irratti, waan akkasii irratti wal qindeessee sabboonummaan, Oromummaan, eenyummaan, biyyi kan isa laallanne, bu'aa waloo qofaa waliin tolfatu irratti kan wal gurmeesse, bu'aa sana tikfachuu irratti immoo irree ka tolfate, dinagdee ka tolfate, bara baay'ee iccitii gadi fagoo ka tolfate hedduutu jira. Kanattidha mataan itti bu'utti jira jechuudha. Gaara qobaa tumaa turre sana garuu har'a qobaa tumaa hin jiru. Yeruman sii deebisuu jalqabe, hundan dubbatanii dugdan dhungatanii siin jedheera. Akkasittiin hubatamuu qaba. Garuu Oromoo boosisanii ammas taanaan borus callisanii magalanii taa'uun hin danda'amu. Oromoo ittisuuf jirraa ittisuu hin jirru immoo saba keessa jirrutu ragaa keenya. Kan kanarraa hafe, inni diida taa'ee egaa isa taa'anii ilaalanii abbaa taa'ee ilaaluuf maali? Daakuun boqqolloo dimbilaaleedhaan sana inni akkasii immoo wacuu dhiisee baqaqeyyuu as Oromiyaa keessatti waan waraanni bilisummaa Oromoo hojjetu tokkoyyuu jijjiiruu hin danda'u. Waan tokkollee isa irrattis maxxannee hin jiru. Sadarkaan itti jirru, akkuma sila sii kaase, dinagdeen keenya iyyuu, baasiin keenya iyyuu achitti maxxanuu hin danda'u. Achi keessaa baheera qabsoon bilisummaa Oromoo sadarkaa amma jiru kanarratti. Kana fakkaata. Ayyee, wantoota bal'aa kaastaniittu. Mee gama qabsoo geggeeffamaa jiru kana hanqinoota yookaan qaawwaalee qabsichi qabaate jedhame kanaa cufuudhaan gara goolabaatti geessinee waan barbaachisu sana argamsiisuudhaa fi maaltu godhamuu qaba? Akka waliigalaatti qaamni hawaasni Oromoo haa ta'u, dhimma kana kan quba qabanii fi bilisummaa kanatti kanneen amanan, fedhii qaban maal gochuu qabanii? Akkasumas saboonni hireema Oromoo qaban, hiree Oromoo qaban, cunqursaa jala jiran kun maal gochuu qabu? Gabrummaa gadi fagaate kana, abbaa irree bifa geeddaratee dhufe kana, impaayera humnaan uummata kana walitti qabdee bushaa jirtu kana jalaa baasanii gara dimokiraasii, bilisummaa, walqixxummaa jedhame kanatti dhufuuf maaltu godhamuu qabu? Ayyee, hanqinoota ati kaaste, hanqinoota jiran guuttatanii deemuu maaltu ta'uu qabaa? Du'aa jirra, buqqa'aa jirra, bakka waamicha isaa sana deemaa jira. Kanaaf du'a baqatanii jalaan ba'an. Lafa itti du'u sanattidha deema namni. Akkasitti duutaa isaa ganama barreeffamee sanatu sana waan ta'eef, maqaa isaa, kabajaa isaa sana, dhiira roorroo qolatu jedhamee kaleessa faarfame sana ganee deemeetu nama biddeenni ajjeese ta'a jechuudha. Kanaafiyyuu maal gochuu qabna? Duuti akka sibiila ibidda keessatti qaqamee sanaati nu jabeesse. Hidhaan akkasitti nu jabeesse. Godaannisni suni yoomiyyuu yaadannoodha. Hadhaa kulkulu hin irraanfanne. Oromoon akkas waan ta'edha amma. Sadarkaa sanarra dhagaye. Kaleessa beeki ati, daa'imni Oromoo tokko hin dhalata. Ka'ee bujunjuluu jalqabe jennaani daabboo amma mataa isaa ga'u qirixaa tokkotti kennanii sana cuffachaa manaa hin ba'u. Abbaan isaas lafa akkasii kana qaba. Qonna sangaan qotii dhiisiitu kopheen hiittee irra facaastennaan hin biqilcha. Rakkoon argine. Warri beeki dhagaa keessatti jiraatee, dhagaa keessatti guddatee, roorroo argee, rakkoo arge suni qabsoon akkasumattuu galtee fi jalqabarraayyuu kaasnee sitti hime. Kan keenyi dhaloota akkasii kanatu har'a roorroo sanatti seene. Oromoon beektaa, maatii isaa jaallata, qe'ee isaa jaallata. Gandummaa miti sun. Itti dhalatee itti guddatee achuma beeka. Fagaatee sa'a 1, sa'a 2 yoo deeme beeki biyyaa baane dhiiroo jedha. Maaliif akkatti guddate sanatu akkasi. Har'a sanarra darbe. Waraanni bilisummaa Oromoo inni amma jiru kun, dhaloonni har'a irra dibaa irra dibanii darban, irra dibaa ittiiqaan jedhe sana hin fudhatu. Soba akkuma sobaatti saaxilla. Dhugaa akka dhugaatti qabannee deemna. Rakkoo hedduu akka sabaatti nurra ture, akka dugda qocaa goophoo nurratti ta'ee nurratti taa'eeru sana, yoomiyyuu taanaan du'a dhiisee uummata kana hunduma isaa lafarraayyuu fudhata yoo ta'e, hunduma isaa saba miiliyoona 60f sanaa olii, 70, 80yyuu dhaqaa jiru kana hunda isaan gaaga'a taanaan, lafa keenya irratti kabajaa hin qabnu taanaan, lafeen keenyi jala haa boqatu. Kanaafuu irra dibnee darbuu hin qabnu. Waan rakkoo ta'ee akka dugda qocaa sanaatti goophoo ta'ee nurra jiru sana ni cabsina. Irree fedha sun immoo. Irree sana immoo harkaa qabna. Irreema sanaan itti deemna. Haala akkasii kana keessatti rakkoo nu mudatu sanaaf Oromoon jilbeenfachuu hin qabu. Du'a akkuma sitti hime, umurii gaafa du'uu qabduu sana namni sii dabalus namni sirraa hir'isus hin jiru waan ta'eef, guyyaa kee hin dabartu. Du'a seenaa qabduuf maqaa qabdu, du'a yoollee bilisummaa argachuu baanne, bilisummaa sana ijaan arguu baanne, gabrummaa didanne falmachaa otoo harkan kennaniin duunu sanaaf of qopheessuu qaba Oromoon. Akkasumattis immoo jira, sanuman argaa jira. Wanti gochuu qabnu, waraana bilisummaa Oromootu jira. Dhaabni isaa ABO WBOtu jira. Oromoo kan bakka bu'ee jiru jaarmiyaa ititaan humna qabu amma kana qofa. Kan ilkaan qabu. Wacuu qofaa miti. Iyyuu qofaa miti. Ciniinuu nama gaafata. Yoo hin ciniintu ta'e, wanti nama hin ciniinne yoo callisee namatti iyye waan takkayyuu nama gochuu hin danda'u. Isa kana bira dhaabbachuutu irra jiraata. Waan inni kun jedhu, waan waraanni bilisummaa Oromoo harkaa qabu safeeffatee, tikfatee, irreeffatee qabatee deemuutu irra jira uummati Oromoo. Kanuma qofaa gochuutu isarraa eegama. Taphatu jira. Tapha siyaasaa. Shiratu jira. Shira fedhii, shira dhuunfaa. Xaxaatu jira. Xaxaa warra shiraan guutamee yoomiyyuu inaaffaan isaan keessaa hin baane, miilli isaanii tokkollee boolla awwaala isaanii keessa ejjetee miilli tokko baddaarra jiru, guyyaa du'a isaaniillee akka umuriitti du'u yoo ta'e kan lakkaa'atan, xaxaniillee kan hin quufne xaxaa akkasiitu jira. Tapha isas akkasii waraanuun bilisummaa Oromoof dhiisaa. Waraanni bilisummaa Oromoo immoo qabsoo keessan hin sharafu. Takkaa. Waraanni bilisummaa Oromoo qabsoo sabaa kanaa hin sharafu. Kanaafuu eessattuu haa ololamu, eessattuu haa bixxilamu, eessattuu haa xaxamu, hin jarjarru. Waan goonu gaafuma goonu hojiin gadi baasna. Olola kamiifuu uummati Oromoo hin jilbeenfatiin. Ilmaan isaati nuti. Qaroo ija isaati. Waan inni barbaadu beekna. Kanaaf nu barsiise. Bakka rakkoosaa, bakka mudaasaa beekna. Sanaafidha wareegama kaffalaa jirra. Sana hin sharafnu. Hin sharafnu erga ta'e, waraanni bilisummaa Oromoo akkas ta'e, sana ta'e, akkas hojjete, ebeluutti gale, ebeluu waliin gale, ebeluu waliin bule, ebeluu waliin oolee osoo hin taane, waraanni bilisummaa Oromoo maal hojjechaa jiraa sana gochaan diida argu. Gochaan diidatti argu. Ololli akkasii irri guddaan isaa immoo diina irraa miti kan inni dhufu, fira irraati. Bofa dhagaa jalaa osoo hin taane bofa afaa jalaa sanarraati. Wal'aansoos akkasii keessatti Oromoon ilmaan isaa wal qabaa jira. Wal'aansoo akkasii keessatti ilmaan isaa kanatti amanuu qaba. Walitti amanuu qabna. Ni dandeenya jennee waan gochaa jirru inuma dandeenya, inuma goona. Dandeettii keenyatti amanuu qaba Oromoon. Waan dandeenyu akka sabaatti ilmaan isa keessaa baane gaaffii isaa fudhannee deemsisaa jirru kana, gaaffichi hanga deebbii isaaf malu argatutti, akkuma kaleessa alaabaa keenya kan fannifanne, seeraaf heera bulmaata biyyaa kam tolfanne, guyyaa bilisummaa kam lallabanne, kanaafiyyuu sharafamteetti hin taatu jennee dinne, boris nu shakkuu hin qabu Oromoon. Hin sharafu. Kanuma gochuu qaba Oromoon, kanumatu isarraa eegama. Kan kanarraa hafee waraana isaa qaba. Waraanni isaa immoo tokkoof lama miti har'a. Kumaatama. Waraana kumaatama kana immoo akkuma kaleessaa hin nuffiin. Akkuma kaleessaa. Haa obaafatu, haa bobbaafatu. Haa nyaachifatu, haa kaachifatu. Ari'ee harkaan qabaafi. Waraanni kun immoo waraana isa gitu, waraana dachee bal'oo kanaaf malu, waraana saba guddaa kanaaf malu akka ta'u, lakkoofsaanillee waan hidhatuunillee akka guddatu hin nuffiin bira haa dhaabbatu. Oromoon kanuma qofaa gochuutu irraa eegama. Deegee, eelee, gibira meeqa gabbaree, roorroo meeqa jala jiraate sana gara qabsoo isaatti haa naannessu. Invest itti haa godhu. Itti haa kitimu. Kaleessa yeroo qawwee caccabduu lama sadii baattee ijoollee waa waajjira poolisii keessaa waa fuutee baddee walitti qabuuf deemaa jirraa yeroo jedhanii, bakka ammaa geenya namatti fakkaataan turre namaan. Waan hojjennu beeknaa, namni sadii 3000, namni shan 5000, 5000 miti 50,000, 50 miti 500,000 dhaquu akka danda'u beekna. Har'a iddoo geenye beekna. Ammas akkuma kaleessaa gaafa homtuun jirreyyuu nutti amanee nu waliin dhaabbate bakka har'a jirru kanaan nu ga'uu akkuma danda'e, har'a immoo waayyuu harkaa qabna. Harkaa qabaachuu qofaayyuu miti, namaafuu laachuu sadarkaa danda'u irra ga'eera qabsoon keenya. Kun immoo qabeenyi keenya inni guddaan uummata keenya sana. Qabeenyichi, uummatichi, galaanichi suni qurxummii isaa ammallee ofuma keessa haa jiraachifatu. Raasaama jirra miti, raasnee raasnee gara dhadhaa dhimbiibuutti deemuu jirra. Dhimbiibuu. Gara dhimbiibuutti deemaa jirra waan ta'eef hin nuffiin. Dukkana barii jalaa sanaafis hin jilbeenfatiin. Dukkana sana keessa, dukkana duubaanis ifatu jira. Ifa sanatti immoo waliin bahuuf jirra. Kuni jecha boru lafarratti ta'ee argamu. Lubbuun jiraanne waliin argina. Lubbuun hin jiraanne immoo seenaan walii himna kana. Ni ta'a, ta'uuf deema. Isa kana saboonni cunqurfamoo biroo akkuma waliinuu beeknu, kaleessa beekta, sabootuma xixiqqoo ollaa keenya jiran warra akka Eertiraa faatti baqanneetu waraana leenjifachaa turre. Sabni hammana guddaan kun gaarreen meeqa qabu, laga meeqa qabu, baddaa meeqa qabu, bosona meeqa qabu kuni, sabni guddaan dhaqeetu saba xiqqootti hirkate. Silaa Eertiraatu dhufee Oromiyaatti leenjifata ture. Akkasittiin amana. Akka akkasitti jijjiiramus gochuufin wareegama kaffala. Nuti warra xixiqqoo gatiittii irratti, mataa irratti, saggoo irratti, dugda irratti baannee fannifannee warra socho'uu danda'u uummata guddaa akkasiiti. Kanatu nuuf mala, bakka sanatu achitu nuuf mala, achi dhaquudha qabna. Kanaaf saboota cunqurfamoo akkuma jalqabnetti ni leenjisna, waan qabnurraa ni hidhachiisna, waliin bobbaana, cunqursaa jalaa waliin baana, warra hiree wal fakkaataa waliin qabnu wajjin kun ittuma fufa. Sabni isaanii immoo ilmaan isaanii akkasittiin dammaqanii bahanii gara Waraana Bilisummaa Oromootti dhufanii deebi'anii sammuunis qaamaanis hidhatanii biyya isaanii keessatti lolachuu fedhan bira haa dhaabbatu akka sabaatti. Ilmaan isaanii dammaqanii dhufan, akkuma dammaqanii dhufanitti waan WBO hidhachiisnuu fi qaamaa qalbiin itti kenninu isaanittis ni kennina. Sabni isaanii immoo bira dhaabbatee gargaarsa isaaniif malu akka godhuufi. Kun egaa dhaamsa obbolummaa saboota cunqurfamoo hiree wal fakkaataa uummata keenya waliin qabaniiti. Akkasi. Gaaffilee keenya egaa tokko lamannee gara goolabaatti geessaa jirra. Ammatti yeroo garaa garaattis wanni siyaasa impaayerittii keessatti osoo Waraanni Bilisummaa Oromoo lolaa jirus, tarkaanfii garaa garaa fudhatee injifannoo argamsiisaa jiru, lola kaabaa fi sochii impaayerittiin hoogganni impaayerittii warreen kaabaa waliin godhutu xiyyeeffannoo argata. Ammas isinittiin deebi'a, dhimma kana kanaan duras isin gaafadheen ture. Haalli amma hariiroo TDF waliin, jechuun TPLF waliin ABO'n qabaachaa ture miidiyaalee garaa garaa Arraata dabalatee irratti kaasaa turtaniittu. Yeroo ammaa lola deebi'ee marsaa sadaffaaf ka'een boodas gaaddisa Tokkummaa Afrikaa jalatti, keessaa'oo duraan Keeniyaa jedhamaa ture amma Afrikaa Kibbaatti akka mareedhaaf taa'amu wanti deemamaa jirutu jira. Waan kana ABO'n akkamiin quba qabaa? Maree impaayerittii keessatti geggeeffamu keessaa gaanfa Afrikaa keessatti nagaa fiduudhaaf. Dhimmi Oromoo furmaata argachuu osoo qabu yeroo moggeeffamutu jira. Dhimma kanarratti waan isaan qaamni biraas hin dubbise jira. Yoo hin dubbisne immoo ABO'n tapha as keessatti taphachuu qabu akkamiin ilaalee waan jedhu irraa xiqqooma see haala yerootii uummanni waan dhaga'uu qabu yoo jiraate irraa yoo kaastan. Hayyee, dhimma warra Tigraay jiru waliin akka dhaabaattiidha tokkummaa qabna. Akka sabaatti saba bakka buunee waan goonu hin qabnu. Waan walirraa fixatu gaafa walirraa fixannu saba keenya yoo bakka nu buufata ta'e bakka buuneetu, yoo nama biraa bakka buufata of keessaa ta'e akkasitti, kun akkasitti hubatamuu qaba. Akka dhaabaatti tooftaa eenyu waliinuu hojjechuu nu barbaachisu, namni hanga qabsoo bilisummaa Oromoo hin sharafnetti eenyuttiyyuu hin himannu isa sana. Akka barbaannetti siyaasa yeroo waliin deemu deemsifna. Araara sana keessaa qooda hin qabdanii, araarichi yoom akka qooda qabaachuu qabnu sadarkaa sanarra ga'u ni beekna. Araara akkamiitu deema, warra Tigraay waliin quba wal qabna. Takkaa marii kanaan alatti araaratti seenan hin beekanii, araarri isaan itti seenan maalii fi akkamii fi iccitii isaanii ani asitti himuun nan barbaachisu. Yerootti araarri dhugaan dhufu akkamii waliin itti seennaa walumaa waan kaa'annetu jira. Hanga araarri dhugaa hin dhufne yeroo irraa yerootti immoo mala isaan tolfatanii deemanii miidiyaa irratti anarraatii dhaga'uu eenyuyyuu hin barbaachisu. Araarri dhugaan gaanfa Afrikaa Impaayera Itoophiyaa keessatti ammatti dhufu hin jiru. Araara akkasii keessa seenuus nun barbaachisu. Namoota araara kana fidanii dhufanii eeyyee wal dubbisnaa, wal quba qabna. Warra Tigraayis yeroo dubbisan nutis inuma dubbisna. Araarichi nuuf maal fidee dhufa, isaaniif maal fidee dhufa unumatu beeka. Inni ammaa kunis yeroo lafa qabachuu barbaadu itti seennutu jiraata yoo ta'e itti seenna. Mootummaan kun iyyuu nu dhorkuu hin danda'u. Yeroo harka isaa micciirratti. Itti seenuu yeroo nu hin barbaachisnetti immoo lolumaan deemutti jirra. Loluma keenyatti amannaa, lolichumatu itti fufa. Warri Tigraay hanguma wal quba qabnu keessatti immoo waan isaan barbaachisu tolfatan irratti waan walii kabajnee deemnutu jira. Qabatamaatti garuu lachan keenya iyyuu mootummaa kana lolaadha jirra malee waliin araara taa'aa hin jirru. Hammuma kana qofaa jechuun barbaada kanarratti. Uummanni Oromoo garuu araarri dhugaanii waraana bilisummaa Oromoo diidatti hambisee, warra Tigraay qofaa hammatee rakkoo sana furatee ABO'n ammas kasaaraa siyaasaan biraa keessa seenaa jedhanii yaaddoo yoo qabaatan, yaaddoo akkasii hin qabaatiina. Hoolaan abbaa qabdu duboon ishee ala bulaa, akkanumatti hin shakkiinaa. Kanuma qofaan itti hima Oromootti. Gaaffii keenya xumuraatiin, yeroo ammaa dargaggoota Oromoo humnaan qabamanii mooraa biltsiginnaa keessatti lola isaan hin laallanne yookaan immoo malli irratti hirmaatanii lubbuu dhabaa jirantu jira. Kanneen biroo immoo mana taa'aniitu ammas humnaan qabamanii leenjii kana deemuun adda waraanaa garaa garaatti hirmaachaa jiru. Kana yoo ilaallu mootummaan kun humnuma isa loluu qabu silaa naannootti taa'ee waraana bilisummaa Oromootti dabalamuu qaban fuudhee deemee lolatti hirmaachisee ficcisiisaa jiru kun bifa dhagaa tokkoon simbira lama rukuchuu hin fakkaatu. Ammoo waraanni bilisummaa Oromoo yookiin jaarmiyaan kun warreen achi keessa jiraniif dhaamsa maalii qaba? Akka isaan qabsoo saba isaaniitti deebi'anii saba isaaniif dhaabbataniif waamicha maalii dabarsa carraa kanaan? Ayyee, fayyaa ta'ii. Dargaggoon Oromoo egaa har'a miti Oromoon lola isa hin laallanne biyya ofii hin ijaarranne keessatti. Mee amma ati ilaali, bara Eertiraa lolaa ture Oromoon. Irri guddaan isaa namni achitti lafeen harca'ee galatallee miti, maqaan isaatu toon galmaa'een hafe, seenaanuu quba hin qabne ilmaan Oromooti hedduminaan. Eertiraan garuu biyya, amma immoo Tigraayin lolaa jira. Tigraay bor yoo biyya taate immoo bor Amaaratti immoo as darbee lolaa jira. Isan laallatu. Kan namaa keessa seenee bukeessuutu irra jira. Isa kana yeroo hundumaa kan rakkoo fide saboota yeroo darbellee sii tuqeen ture. Amaaraa, Tigiree, Oromoo rakkoo gaanfa Afrikaa Impaayera Itoophiyaa keessatti uuman keessaa. Warri kaanii akkaataatti rakkoo uumani bu'aa mataa isaanii keessatti barbaadan keessatti waan hojjetan beeku. Namni yeroo hundumaa kophee miila bitaa bitaa hidhatee iddoo hin taane dhaabbatu ilmaan Oromoo. Biyya namaa keessatti dhaqee dhumata. Hin beeku. Wallaalli achirraa kaatee nu qabatte. Har'allee kanumatti jira. Inni qawwee diinaa baatee jiru mooraa diinaa keessa jiru hin sodaatin waraana bilisummaa Oromootti akkuma atuu gaa dubbisaa jirta. Hedduun isaa immoo kan hin dubbifamne akkasumatti waraanatti dabalamaa jiru jira. Kan danda'een waliin qabsoo gaggeessu gara qabsootti dabala. Ka hin danda'uu garuu immoo qawween diinaa saba kootti hin dhukaatu. Quba kiyya qawwee diinaa sana gara sabaatti garagalchitee arraba qawwee harkistu sana dhaabeeraa jedhu immoo lubbuu isaa irraa dhimma hin qabnu. Qawwee isaa irraa fuunee qabsoof oolchineetu nameenya isaa maatii isaatti deebisaa jirra. Hedduun isaa akkasitti deebi'ee jira. Warri gale beeka. Kan qabsoo keessa jirus kan immoo gara maatii isaatti deebi'es. Inni kun waraanni bilisummaa Oromoo hedduun isaa obboloota keessan kan dirree irra jiru, dirree haqaa irra jiru kun gara sanatti galaa. Qawwee keessan gara diinaatti garagalchaa. Bakka isin hin malle hin dhaabbatiina. Warri wal lolu waa wal loluufii beeka. Isin immoo dhaqxanii danqaraa taatanii gidduu sana hin dhaabbatiina. Gadi bahaatii damee guddaa qilxuu saba keessanii ta'aa saba keessaniif lola. Kanan dhaamaafi. Dargaggoota kasiichi immoo jiru. Calliseetuma goyyomfamee mana barnootaa irraa qabama. Amma immoo mana barnootaa irraa iyyuu immoo siichi barnoonni waan itti fufu fakkaataa iyyuu hin jiru. Qabamaa jira. Ijoolleen Oromoo qabamaa jirti. Oolmaa dhabee bakkuma kunoo qumaara taphatu dhaqee walitti qabamee taa'ee achiitii hammaaramaa jira. Kana kanarraa of eegaa. Bakka dandeessanitti qeerroo bilisummaa Oromoo ta'aa gurmaahaatii qawwee argamtu bu'aa ishee beekaa, mi'aa ishee beekaa, ittiin saba keessan hin saamiina, wal qindeessaatii ajaja waraana bilisummaa Oromoo jalatti loladhaa. Iddoo immoo leenjisaa jirrutti immoo hanga humni keenya dandahe sana sabaaf waan balu leenjisnee baasuu jirru sanatti achitti dabalama. Har'a dhaqxanii Tigraayin loluu irratti lafee keessan cabsaa dhiiga keessan dhangalaasaa jirtu. Tigraay bor biyya yoo taate homaayyuu keessaa hin qabdanii isin taajjabamtanii haftu. Akkuma kaleessa Eertiraa loluu irratti akkas ta'e daangaan Eertiraa Abiyyi geessee kenneefi lafeen ilmaan Oromoo achitti dhangala'e sun inni caccabe burkutaa'e sun jaraaf lafa qonnaati ta'e misooma ta'eefi warruma Eertiraaf deebi'e. Xaa'oo ta'eefi. Xaa'oo lafa namaan ta'iin Oromoo. Xaa'oo lafa namaan ta'iin lafeen kee. Lafa kee irratti as deebi'i. Kanan dhaamaafi. Ilmaan Oromoo warri waraana keessa jiru akkuma kanaan dura dhaamaafii turre woboon akka achitti sin barsiisan sana miti. Madeessee harkaan sin qabee madaa keessan yaalee manatti sin deebisaa jira. Dargaggoon immoo bakka silaa taargeetii yookaan qiyyaafannoo mootummaa abbaa irree ta'uu dandeessu sanatti walitti qabamtee hin taa'iin wal gurmeessi, wal qindeessi. Woboo keerraa waan sitti himamu hojiitti hiikaa deemi. Akkaataa kanaa yoo sochoone ni injifanna jechuun barbaada dhaamsi kiyya kana. Ayee dhaggeeffattootaaf daawwattoota Arraata Biyyoolessa Oromiyaa kan isin hordofaa turtan turtii ajajaa olaanaa ABO Jaal Marroo Dirribaa Lammeessaa waliin taasisaa turredha. Egaan maree keenya keessatti wantoota gurguddoo dhimma Oromoo fi Oromiyaa ilaalchisu hedduu waan irraa hubattan qabdu jennee abdanna. Fuula duraas gaaffilee dhimmoota uummanni Oromoo dhaga'uu qabu jennu jala buunee hordofnee gaafannee isiniif dhiyeessinaa kan har'aa asumatti xumureerra. Jaal Marro egaa yeroo keessan qaalii aarsaa gootanii dhiyaattanii waantota barbaachisoo irratti yaada waan nuuf qooddaniif maqaa uummata Oromoo bal'aan guddoo isin galateeffanna. Galatooma. Atis galatoomi Jaal Daandii carraa kana naa kennitee fi jajjabaadhaa miidiyaan an keenya kanuma keenya tan keenya bakka biraa barbaacha hin dhaqnu anuma keenya guddifanna hayyee Arraata Bilisummaa Oromiyaa akkuma amma jirutti itti fufnee miidiyaa guddicha saba Oromoo bakka bu'uu danda'u hanga goonutti wareegama isinirraa barbaachisu kafalaa isinis fayyaa ta'e. Ayyee adda argadhaa injifannoon uummata Oromoo. Injifannoo. Waanjoo gabrummaa cabsaa cabuu kan waan jeessan irra ce'uu cabsaa cabuu dhaloota duraan gaaga'een kan ammaa duguuguuf yaa'u cabsaa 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 cabuu. Waan hin taane maaltu jira shira ormaan sakaalamne amma geenyu otoo beeknu amma geenyu gahuu dhabne. Waan hin taane maaltu jira shira ormaan sakaalamne amma geenyu otoo beeknu amma geenyu gahuu dhabne. Har'a garuu qabsaa'ota, har'a garuu Oromoodhaaf, har'a garuu. Har'a garuu barattoota, har'a garuu Oromoodhaaf, har'a garuu. Galanni isaaniif haa ta'u lafee isaaniitiin ijaaramne dhiiga isaaniin wal suphine tooftaa diinaatti dammaqne yaaddoo taane yaaddeessine. Riqicha waanjoo gabrummaa cabsaa cabuu kan waan jeessan irra ce'uu cabsaa cabuu dhaloota duraan gaaga'een kan ammaa duguuguuf yaa'u. Cabsaa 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 cabuu. Bara dhufaa darbaa deemu yoom nuuf dhimmame nuuf tolanii nu hinnumaan dhimma bahaa xiqqaa taane nu xiqqeessanii. Bara dhufaa darbaa deemu yoom nuuf dhimmame nuuf tolanii nu hinnumaan dhimma bahaa xiqqaa taane nu xiqqeessanii. Oromoodhaaf har'a garuu galanni isaaniif haa ta'u lafee isaaniitiin ijaaramne dhiiga isaaniin wal suphine tooftaa diinaatti dammaqne yaaddoo taane yaaddeessine.